dagate waan mudhateef qofa wanti OMN irratti xiyyeeffatanii na fakkaatu. OMN jechuun uummata Oromoo jechuudha. OMN fi uummanni Oromoo wanti gargar ba'ee ilaalamu hin jiru. OMN lubbuu uummata Oromoo ta'uu fi lafee uummata Oromoo kan awwaalamteettu armaan duratti kan awwaalamtee itti dhoosanii awwaalanii jiran deebisee baasuun miidhama uummata Oromoo kan argamsiisaa ture ta'uu. OMN ijaaf gurra uummataati jennee kan laallu kana ammoo jechaan qofaa miti. Gochaanis ibsuun hin dirqama. OMN jechuun waliin kan dhalate obboleessi kee ture akkasitti ilaala akka nama dhuunfatti. Kennaa fi gama kiyyaan miidiyaa OMN yeroo baay'ee kan banu kan hordofu kan laalu. OMN waan biraatiin iyyaanu sagalee teenna guddinna keenna mul'inna keenna mul'atuu keenna kana jedhaan. OMN uummata Oromootiif gahee guddaa miidiyaa taphatee nuuf Oromiyaadhaaf oksijiinidha. Uummattoota diina keenyaaf immoo kaarboodoksaayidii waan ta'eef. Qilleensa Oromiyaa bilisoomsuuf kaayyoo 10 mannee. Bitootessa 1,2014 imala karaa dheeraa 1 jennee eegalle. Gaddattis ta'ee gammachuu kaayyoof buunee baanee. Hifanne nuffine osoo hin jedhin qabsoo keessaniif mootora taane. Bakka Oromoon jiru gola mara seennee. Kan sagalee dhabeef guhawwaattuu taane. Kan nujaamsuuf nutti gamu humna keessaniin qolannee. Dhugaa Oromoo lallabaa ganna 8 fullaane. Baga geessan baga geenye OMN. Saddeettan darban kabajachaa. Saddeettan man dhufan abjoochaa. Kan daddabe qajeelfannee. Kan daddaaqes cimsachaa. Boris isin tajaajiluuf qophoofneerraa. Isin tajaajiluun nuyiif kabaja guddaadha. Dameelee keenya babal'ifannee. Kan duraa caalaattuu jabaannee. Afaan addunyaan beekun dhugaa keessan lallabuuf qophoofneerraa. Baga gammaddan baga gammannes niin jenna. Bu'aa bayii kaleessaa yoo yaadannu. Milkaa'ina arganne yoo lakkaawwannu. Tumsi keessan nu biraa hin hafne galatoomaa isiniin jenna. Boris Dabarree isin tajaajiluuf wayita karoorfannu. Mul'ataaf abjuu baroota dheeraa wayita wixinannu. Galma ga'iinsa keenyaaf qoonni keessan olaanaa akka ta'u amanaati OMN. OMN tumsuun uummata cunqurfameef sagalee ta'uudha. OMN tumsuun dhugaa Oromoo addunyaaf mul'isuudha. OMN haa tumsinu. OMN ijaa fi gurra uummataa. Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya baga hundeeffama waggaa 8ffaa OMN nagaan isin ga'e jecha. Egaa gargaarsa keessaniin har'a waggaa 8ffaa isaa kabajataa jira OMN. Gama birooti immoo aggaammii diinaa dandamate kun waggaa 8ffaa irratti jira. Baga geessan baga geenyen jedha. Egaa qophii adda addaa qabna. OMN eessa ka'eeti eessa ga'ee akkasumas immoo karaa biraatiin immoo uummata keenyarraa daawwattoota keenyarraa deeggartoota irraa walumaa galatti uummata Oromoo irraa maal ta'e gama kan jedhus fi dhimmoota adda addaa kaafnee kan haasofnu ta'a. Ergaa daayireektarii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkis kan dhageessifnu ta'a. Dhimmoota biroos yaada keessanis sagalee keessanis kan itti dhageessifnu ta'a. Gama biraatiin bilbilaan immoo har'a warra baga geessannu jechuu barbaadan yookiin walumaa galatti uummata Oromootiin deeggartoota OMN'tiin baga geessannu warra jechuu barbaadaniif immoo kara bilbilaatiin toora bilbilaa qopheessineerraa walumaan baga geessanii baga geenye waliin jenna gara bilbilaatiin miidiyaan kun miidiyaa keessanii. Egaa na wajjin kan jiranii. Zaak Duubee, Caaltuu Tafoo, Naayiroobii irraa yookiin Horn irraa baay'ee halkanii achi nufaana jirti. Tasfaa'ee Aamnaa. Yeroo gabaabaa booda immoo kaleessa kan gara Kaanaadaa dhuftee Faayizaa Eliyaasis nufaana nu quunnamti. Yeroo gabaabaa keessan dhufte jedheen amanaa. Yeroo ammaa kana yaalii godhaa jirti. Join nu godhuudhaafi. Ammas irra deebi'een baga geessan baga geenyeen jedha. Otoo waan qabnu biraatti hin darbin waayiloonni keenya dabaree dabareedhanii baga geessanaa jedhanii dursa dubartootaaf kennina. Kumaadaa keenya Caaltuu Tafoo. Egaa dajanii hedduu galatoomii isin arguu kiyyatti baay'ee gammadee jira.
ega ummanni oromo kisi ummat oromo tin OMN kan hundaye qabso oromo hangamma gocha ture kisat shura olana do OMN kan tabacha ture ummat oromo tif qofo sontenis kesu mayu sabaf sabla mota chunkurfa mota an sagale hin qabni fille sagale roit taatu retu jira amma sagale taatu jira ummanni kenas no jinjira wantef gara fundurati tille namota yokammo sabaf sabla mota sagale hin qabni sagale ta okenya ittifufna ega OMN hoji wan kan jedamne de kan hojjata ture gafa barwayyan ille hojiwan inni hojjate hojid anis argine jirrawantef motumma barasan cunqursa motumma sani jela ummata oromo basudaf sabab sabla mota brolle cunqursa sangila basudaf shorri OMN tabate kana jedame hinimamu hojin ille hojjatame agarsisne tijra ega gafa biyelle jirru hojiwan garagara hojjanne jirra kesuma yuqondalota motumma yerosani ummata oromo le darra guddarra gatra ille gara studio ta ferudan interview garagara hojjanne hojiwan bonsao jannet jirra afan oromotin qofo sontani e kesumayu afan amarfatin le sabab sabla mota afan oromifa dage fachun dande finni fille ergawan gargara sagale sani fille ta aturre ega ayanni kun kesumayu nufi gudda hato male sabab sabla monni cunqursa gudda jilatan turanille numanqi ta guya kana kabaja jira want efi nduma kenganu bagagamenne bagatinu gai jechu barbada enkwana darresen enkwana darrasachu enkwana dessale lemalatin noddalen ayye Garda zak garaket oton darbini wanti jaladim kunfa mal ni warajetani tarinu gafachu maltu kanas garabodati enepsina lakofsi kuni dot text ragotanida one head to kata OMN bilbilani sa to brifa dadatan kunum tan kanepsinu ta sagale namota dadase in esina yero amma kana faizani senu da fiali gorajirti Zak Sirramfred Sirkambute tefufi aye duratti yerose nukol fanse ne yada namota kenan kessa nama yada kenne tokko dage fadde OMN ni nofi oxygen da dina kenaf carbon dioxide de gurbani biyerra yada kenne suni carbon dioxide ne ga kilensa gubata namnuf kessa base qamne tifaye da mujira garu mo kilensa gubata da warronni dina OMN ni jibbinsa qabaniif qilleensa gubata namni harkisun dandeenye namni fudhachun dandeenye sadditti ta'e wogga tokko lama sadi afur shan jedhe saddeet gahejira woggota saddeen tan kana keessatti maaltu achiif godhame maaltu ta'e hanqinni maali guddina maali kan jedhu waan baay'ee irraa jechuun danda'ama garuummo faayida miidiyaa fi dhufiinsa OMN ni booda qabsoon oromoo garamii garam qajeele kan jedhu ummata oromootti ibsuun baay'ee illee waan barbaachisunatti hin fakkaatu seenaan isaa wanti dalagamaa ture mataan isaa galmaa'ee galmee seenaa keessatti taa'ee jira waan ta'eef abbaan waan ofii kan dubbatu caalaa ummanni oromoo waan kana ilma kiyya jedhee kunuunsee guddisee haga waggaa 8ffaatiin geessu keessatti shoorri inni taphates guddaadha. OMN yoo jedhamu gaazexeessitootaas keessaa hojjetan yookaan warra teknishaanaa yookaan warra maanejimentii qofa oduun taane ummata oromoo ummata miileen 40-50 tilmaamamu kanaan utubamee as gahee kan danda'u maallaqaan kan hin dandeenye yaadaan gama adda addaatiin wantoota godhaman keessatti OMN keessattu gaafa biyyatti deebi'e wanta arginerraa waan hubanne na fakkaata OMN gaafa biyyatti deebi'e deeggarsi diyaaspooraa nuun barbaachisu jechuudhaan ummanni biyya keessaa maallaqa qabu sabbata ofiirraa hiikkachuudhaan OMN dandamachisee ofii qabatee deemsisuudhaaf tattaaffiin inni taasisaa ture mataan isaa OMN dhugumatti hiikkaan isaa maal akka ta'e waan ibsina fakkaata ummata biyya keessaatiif keessattuu ummata biyya alaatiif baay'ee galuu fi dhabuu danda'a. Ummata biyya keessaatiif maal akka ta'e keessattuu hiikkaa isaa waan ibsina fakkaata. Kana caalaa waan hedduu jechuun barbaadu namoota hedduutu jira. Waan bilbila kanaa ibsee ka'eeti yaadota biraatiin booddee irra deebi'a. Bilbilli as jalatti argaa jirtan kun arragaa. Akka argaa jirtan hoornirraa caaltuu qabna. Kaayiroo fi Kaanaadaan walitti makamee jira. Ani tiim Kaanaadaa walitti qabee dajaneen Kaayiroo biraa yoo ijaarrate malee baay'atanii jiru. Isaan as jiran kanaan
egaa dubartoota kanneen qabannee dhufnee warroota isin bara dheeraadhaaf yeroo dheeraadhaaf isin tajaajilaa jiran kana qabannee dhufneeti. Arra maanejimentiidhaaf waadaa gallee dhufne tokkotu jira. Deeggarsa gama adda addaatiin godhamu dabalataan OMN kana tubanii tursiisuudhaaf birrii faayinaansii maallaqa guddaatu barbaachisa. Dhugaadhuma dubbachuudhaaf hangarraa dandamannee of dandeenye asiin kageenye deeggarsa cimaa keessan waan jiraatee fi deeggarsi kun cimee itti fufu malee hojiiwwan gara fuulduraa jiran cimsanii bareechanii hojjechanii deemuun baay'ee rakkisaa waan ta'eef lakkoofsa kanarratti teekstii wanuma barbaadan OMN jettanii yoo ergitan lakkoofsi isaa 866-939-1384 lakkoofsa kanarratti teekstii yoo ergitan teekstii sanaan foormiis ni ergamu jira. Foormii sanarratti guca sana guutuudhaan ji'a ji'aan yookaan yeroo tokkotti maallaqa kennamu foormii wayii isinitti fida. Foormii sana guutuudhaan deeggarsa OMN gochuu akka dandeettanii waan guddaadhaa miti. Ji'atti $30 jechuun Starbucksii guyyaa 2-3 akkana deddeebinee Starbucksii ittiin bitannu jechuudha. Ji'a irratti $20, $30, $50 yoo irra kenne hangas hunda waan nu miidhuu miti. Walitti daddabalamee yoo dhufu immoo OMN waan guddaadha waan ta'eef lakkoofsa kanarratti teekstii gochuudhaan OMN jettanii teekstii yoo gootan gucatu teekstiidhaan isin dhufa. Guca sana guutuudhaan deeggarsa OMN kan ji'a ji'aa gochuu dandeettu, kan yeroo tokkos gochuu dandeettu sana kan ittiin godhamuudha. Yaada keessan ittiin kennuuf bilbila qophaa'ee jira. Isa booda isinitti deebi'a. Ammaaf kanuma yoo jedhe nagaa na fakkaata. Dajanii gara keetti hin deebisa. Karaa teeks gootanii alattis weebsaayitii keenya akkamitti seentanii miseensa akka taataniidha. Inni guddaan har'arratti xiyyeeffannu dhaabbataadhaan miseensa OMN ta'uudhaanii maallaqa akkamitti OMN akka gargaartaniidha. Yeroo tokkotti 100 yookiin 1,000 500 yeroo deemnee fandireezingii goonu maallaqa guddaa kennaa akka jirtan ni beekna. Garuu yeroo tokko tokkotti ji'a ji'aan 30, 20, 50, 100 yoo miseensa taatanii siniifis kafaltiidha fi siniif salphata. OMN immoo dursee hojii isaa karoorfachuudhaaf isa gargaara. Kanaafi miseensa dhaabbataa ta'aa jenna. Tasfaa'ee sillamaantu jira. Faayizaan dhufte dura sitti dhufe. Abbaa walii kennitan hin beeku. Keessummaa dursiisa immoo Tasfaa'ee. Lakki keessummaadhaaf kennaa rakkoon qabu Faayiza baga nagaan dhufteetti itti fufee itti deebi'a. Sagaleen keenya jiru oonii godhee. Ammas ayyaama dhufu. Itti fufi. Tole galatoomee najee. Dharkanaaf kennitan itti fayyadamuun duratti baga nagaan na eegdan isiniin jechuun barbaada. Caalee akkasuma Tasfaa'ee tiim OMN bakka jirtanitti baga waggaa 8ffaan isin ga'e. Miidiyaan kun dhalatee yeroo gabaabaa keessatti gaa sagalee uummata Oromoo isaan fagoo jiran bakka takkatti walitti qabee sagalee isaanii uummata alagaatti dhageessisaa ture. Shoorri OMN taphate salphaa miti gaa. Kana namni afaan Oromoo hin beenilleen isaan afaan Amaaraatiif Ingiliishiin dhageeffachaa turan irraa odeeffannoo gaarii akka argatan abdiidhaan qaba. Miidiyaa kana cinaa dhaabbachuun rakkoo sitti dhuftu kan fuula dura sitti dhuftu irraa of baraaruudha gaa. Kana ni beekutti uummanni Oromoo biyyoota alaa fi biyya keessa jiraatan miidiyaa kana cinaa dhaabbachuu akka qaban irra deddeebi'eetiin dhaamaa fi OMN waggaa 8ffaa jiraatu malee ani waggaa 6ffaa wajjin xumuradhee 7ffaa keessan jira. Obboleessa kiyya hangafaa jechuun ni danda'a. Bakka jirutti gudaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa fagoo irraa na barsiisee. Hawaasa garraamii takka uummata qaqqaalee kana alaalan dabarsiise jaalalli ani isaaf qabu addadha. Dhugumatti OMN miidiyaa qofaa miti. Rasaa isa qabsoo uummata Oromooti. Hayyoonni Oromoo achi gubbatti waliif galanii gaafa isaanii sagalee takkaan rakkoo Oromiyaa keessa jirtu irra furmaatu barbaadaa turan sanitti namoonni Oromummaan maal akka hin beekne baratee turraa jira. OMN irraa jechaadha. OMN jaarraa 21ffaa kana keessatti miidiyaa uummanni Oromoo akka carraatti argateedha. Kanaaf miidiyaa kana akka ijaatti jabeeffatuu qabani balaatti dhuftu irraa ittisuudhaaf tokkummaan uummata kanaa murteessaadha. Tiimni keenya bakka jirutti hundi isaanii tokkummaan kee akkuma tanaan dura hojjechaa turan hojii isaanii cimsanii akka hojjetaniin dhaamaa fi egaa ani dhiyaatu.
kok ya marra khaseti lima kan khairo da bakka jiraneti isanis hoji jajjaba hojjecha turu hedun isan dinqisi fadda team Nairobi akasuma Seattle warrijrus hoji arka mergatin qabdan bitatin debsina jawada jadda nutisin fana jirani leni bakka jirutti rabbinu fana tawu awe men garafu la duratti katar kan fatufi tokkumman takamo sagale takkan hojjechu murtesa ejeti yadagas yanu kiya mafkanu garda bagagesanida akajettanida undi kesanuti deddebitaniti once moderno sin kapdan o emne sagete sadake one matanum kesanita takka gazete sitotatti malia datto kanjedora ene guddana rarratti tiyefannu faizane kararra rear rfte camera shi tenorra kesa faiga koma bektani faizan khalesa galgala canada sente karade mani ro fa namma makkada dabani dadabdanin bektu ga dadabbi sana shi in orkine harra dofte nutima kamte heddu galato min jeda biye kesa do adda ti reporti go churan be kamti namni bayene wallo da frak abdemo tala wallo ti yedani gafatu imma wallo ratti ro heddo gabasa kan torte rakina wallo ratti OMN nilalti se mo bor documentary toko kabdi kanafise ga kanishi kope se te boro sirti debiti faizane heddu galato manjed amma OMN ni yero dinni biya chofe finfinne da chofe kawwe da nuli gadi nuo fature sanatti o kinnu sodachi sature sanatti kani dafani qillensa oromia akka kulla hintani kan jawar kana dure jede suni qillensa oromia bilisome suni akkade ben gabromne warra godan kessa warra Seattle satokko tasfai bagagesani jette gabaabsite bagagesani ke no esita sana boda kabajimtota dawatota kenyitif dagifattota kenya directorin OMN Muhammad Abdoshis erga gababa qaba isammo garbaudat sinid esina amga dumatin wajin tura tasfai aye hedugala to mi deje anisi radebe umatoromo balladan biya kesafi biya alaka yirtan baga unde fama wogga sadetafa ormia media network tin singe yada ga guyan harra guya addate guya ilma oromo katae sagale ummat oromo kantae sagale qorfomtota sagale sabab sablamota duga oromo haqa oromo ibe oromo rakina oromo media sodata kumale himature amas himajiru guya OMN itdalate da guyan harra humanni kenya baga gamadani baga guya kana nugae OMN ijaab gurra oromo katae tumsitani kisi kesan kesa atibaftani faana dadabdani kesuma waast kenya diaspora wagga waggutan saddeetan darban kana kesatti OMN tumsuudan wajin abachudan yaadan kara dadati malaka nufra abattani OMN jebistani kesuma dable oromo iroba idaf dable oromo nidabatu bakangani rogurasa boda wagga shanja boda nargamani OMN garu daddaqi tokumale gabiye kesais gama daddatin mana kesais alayis din kara daddatin OMN kufisudaf jamsudaf balesudaf yalule tokuma kesanin tokuma oromotin OMN jebistani asingesani jirtu mare amasi OMN funrata katifufu sagalen mata kenya daran jabate akadaga mufi tumsike sambar bachisada kuma gara yelkabarat zak ifsayu ture lakopsi waide demajira lakopsa kanan ratiyo teksti gotani misensa batata udara kuma gara yelkabarat dami wagat ibashan kuma tokko kuma lama kennura jiajan qarshi dabata dollar ko dana taw digdama taw shantama taw yo sana gumachitan ho emenni gali dabata qabwan tefi ojin OMN daran jabate tifufa baldina ngara bodrat kan ifsinuta ga director OMN boma madab doshilen jirwan tefi neresu umman kenya baga guya ragisan baga gamadani oromia media network mo daran jabate funrat uji gagari uji umman ormo baldina ra egu akka ojetu fi tumsi mata kenya kabiya kesas kabi ala seddu barbaci saran jira dajene rakit debs haye ga amma kanar gitani tasfaya amina warra yero sala OMN dinni qillen sarra busu duwaton tane
balle sudani sagale ummata oromo ukamsuf yali godetti warra ero sanatti dedefe qaqqabe kessa kesetto studio in Seattle yom makayade tamura caltu tafo afrika rairo makana riba diftenu konnam tete jirti caltu magaba battenu njedo jali kamera ke fitte kabetille gababdo miti ega faizan is jirti jiddu jiddu dan bate de bitimale faizan jirti zaktube nu wajjinin ajraga amma sirra de bine baga wagga sadde taffa unde famma omn ne nagange sanjenna akuman jal kabaje de omn ne de garsa ke sani no to klen sarradan hinchitin wagga sadde tasgeira gama tokkon mo gaaga ama yokin agami dinni omn ratti agama ture qolachudan kana hasgaye omn ni wan ummata oromotin de garame fi ammas de garse kesan murte sada harda mallaqa ammana kafala ammana basa sinini injennu kan omn sirrit barbadu misensa bai fachura misensa bai fachu jechan yero tokkotti mallaqa gudda amma kafaltani wagga wagga fundraising gonu ratinir matto yeron duma mallaqa gudda amma kafaltan sodduma digdama afurtama shantama kudani satawum jejan misensa tawdana akka omn madida battanida kanaf lakof samma sinergitan kuni 8669391384 kana yo text gotani processing sa suni gara website kenya singesa website kenya mod gesani akamitti sanagutu kanjedo zak kabatete asdebia website kenya ratti credit card ke certify demu rakamitta kabutani gara bodat se senitti de zak sanakabatete me ga directory no emne roma kana dofeti jira Muhammad Abdosh Gafi tokotoko kangafannu taa Gafi gaggababa duma no debseti erga gababa harra dabar fateti agara fulduratti maltu taa kanjedu to se akekete no dema sababni sa torbe omn kan harra jalqabne march 1sting ya omn tunde fame torbe kana gutuni torbe omn yejjara garammo weekend yo kenin sambata draf gara sambata gudda jennutti sambata fi dilbata ratti qoppi adda qabna gafa qoppi adda sanarrattimo Muhammad Abdosh baldinane wan nutti muqaba kanarda dofe bagasni ngesan jechu achuman mo erga gababa da barfachura Muhammad Abdosh bagana ganuft bagana gan aide dajane team new omn ni martino congratulations baga gamadan baga geisan waga sadita fa omn ni atini ogan ni sadita kun akamite akasge I'm sure hedun keisan jalqawarra jirtani dajane and namonni walin onne hun omn hunde famef hunde sinesi ka omn hes amas jiranis ka omn hesa jirani sanit fufuf lakseni banis akatan ettin omn hunde fame wankale challenge khale kaysa dabarre oji waa edu alfakata kaysa tu wagga dabarre kana kaysa tu gota takafichina dabarre kana kaysa so challenges and kaysa dabarre from day one and as goni wa ngudda I never really imagined ani garaki yani wagga sadetan dct ji aja jal kabara jal kamne ji aja ha wan demu tin fakkanne challenge finance ture challenge omn rti dulu ture keisa his ala his dininisi and omnin ha managerate ogasa detan lakawachun wangudar oromo dafisi kanafu team ne omnitis sabne oromotis baiga madani and ha
dina geen aanstehe bij komsan o emmanni maddi abatten dugalatoma o emmanni isinin asge bij komsa keisenin asge kabenya keisenin asge kanaf de gersafi gumacha gara ogummatin istehe akabiran hafne ittifufa nuteke safnus namni birat dufa akuma wailen kenyati anillen charrahanan unfortunately yeroga abdu kesa exit kuranjira garu oemmani ittifufa biran hafnu wanden denyun nasgenye hajabanunja gara daga baina ne gara weekend direct sambata of dilbatani Muhammad qabanne diyanna jedeni dubata ture tari Muhammad Abdosh dugda duba akka motorito jetta male fulduratti yerobaye gadibate barana fundraising idabate male emulla to namne baine embegnu embesimbekani namon monuti Muhammad Abdosh begnu Jawar Muhammad lafma fara jinne tamanna Jawar Muhammad fulurat bayed dubata Muhammad Muhammad Abdosh mo dugda duba motori taurani warra hunde sankesa satokko kesattu barajal qaba Muhammad yadatana tifakkata unde chala yadatta waggato ko faratti wallalan kenye sata udinni o minniti dulu dan kufiso fialero godetti maati sagate hunduma kan Minnesota tijji asadie folefe godani da hero sana wal barre kanafi motore omni kan jalqaba qabe jawar wajin tureda me kanati waamicha magote Muhammad akka manni wajin dabatu da omni wajin dabatu da bifa kamin kan jedu kesattu torbe omni jinnamma dilbatati demnu kanarrat kesatti ummanni bifakamin akkarabatu rawamicha kangot so themina wagasa de tafakoni I think yero edu fundraising is traditional te gargar sumayo yero takadati moraturre ammammo tofta haro ya dronis ya lemejra akkagaret tiratno jatamne garu akuma NPR rifi median public and funded to malaka gargar setti sasabatu gara ummata semine gara sustainable te GR mal to galafi behe rorfate wan karorfatus income guarantee te ko akabate ittifufu hojini sakasitti irrelafatti wantefi tima hogansa omntivs gara karakanan itdemun sustaining donorship gat malakatika omnif kumachudan manzili akumabili ayachura dollara di damstehe dollara sodomstehe akumadan deti kesanida also sinit dagamin oemmanni fukumachan gara yechura oemmannis income sada ka GR raji'a behudan karorsan karore sada budget sada atis akagaretti within boundaries zanga budget ni limit ko etti akaso sof gargara yechu okanafi I think jarrahanan namni amaduran gumachin fula duras waan guddaa kan nuuf yaada qabdan yoo gara kanaan gumaachitan isiniifis laafaadha OMNiifis laafaadha ta'a. Kanaaf carraa kanaan waggaa 8ffaa kanaan isinis akka gumaachaa fuula duraadha arrarra jalqabdanii itti fuftan isin gaafanna jechuu. Yega Muhammad baye sentursif no garu wan tokko jette kadim tun barbada OMN ga median heddu jira kesatu biye Ethiopia kesati mediota heddu tu jira garu media OMN maltu media barara addo gode umman kenya akka nu gargaru nu rajira ta jetta
kalam mamatis dabbatara nubra turefi malifi OMN media bra ramalta dabona ga figari yani luga media ba ejra kaysatu midioni kala gatiste ka think wogota takafo lakka na kaysati yaalin gure major media dadda da oromonis hunde fachufi wangari initiative insuni garu still media olumagalat media ethiopia mbi ethiopia sanke se jiro yo olbandi qabderalte omn ni cimin sadate value fi machine inni la fake inni sunimmo duga 100% also tin idain also iran irisin duga jirtu ummato wachi suda so amanumman media kesetti importanti dakammo hagam takabar bachi sakate wanu wannefi karori honis kayame akasit halasani hojitama asgeye chula inni bra it's an organizational structure is that checks and balances and transparency gaha gara hojma tanis and boardi namakuda shankabu qaba namota kakabajamo bekamo amanamo worratahan awasa keisa worra filamanin toatamajachu executive committee quarter at this and wagat this one omn ni kharofate one hojjate laludan maltu rairate maltu sirraw qaba kana sirritti wonni ummanni deggarsi ummanni omn ni fkanu hojirro olajira hi hagam takka hojirro olajira kana hunda board DF executive in Wellington was checks and balances akuma organization kamiyu biyahanada akasito getaychu so hanafi chaasa cima gara hoji tinis gara hoggansa tinis and towanno hoji tf dinagetinis hala sanin hoji tawantefi kanatu addagoda inni bra kaninje oromo daf lugwa oromo himuf osowata ketini den osowata ka ra enrisin akka barbach sutti ummataf lugasan guromata tingaye chu so fakenya fama atummanu atiko odu yero tatake yero namni odu ago barbadu gafa o yemeni gubar dufen arkanne muddame odusan dago barbaade garummo omn process wan kawecha odusan sadarka step hes dabre confirm te verify te akasitu mata dia taecho kana hala kana wan te fi hojin sa te call fata da omn yero namni miri sa feeling in gafa o oo isuufi yaaliin godhu qabbane isuufis yaaliin godhu dhuguma jirtu san akka jirtu dhugaan san akkuma lafa jirtu sanitti ummataaf dhahee isuufi yaalii godha kanaafi barbaachisummaa isaatis and amanummaa isaatis ummata birattis alagaa birattis fudhatamee akkasitti waggaa 8 lakkaawwate akkasumatti itti fufuuf ta'a jechuudha. Gare daga tari zak wanan jedun qabana jedate jira Muhammad Baynani gara sambattani qoppi guddara qabna dilbata fi sambata chiratis diate gafi addada humanni kasu karabil blatin debisu da qoppi da harra nagadu madamate wanu mata kenya rae go kanni demuda fi zak ya guyasani fi balisne olitti debina qopin kenara ragudon guyya kana yo yadannu yokan wogga sadaffa yo kabajnu woggotan itti anan akka olitti ansine kabaja debnuf de gersimata kabar bachisu irratti tiye fachu da wanta efi
Muhammadin kopi biratin kabanne debina wan wada galle tujira wada galle san bakkange sudaf Muhammad gaggesneti hoji kenna ittifufne ga de gerso mata ke setul kopse kanarra dufu malawi barbanne akawitti debna Muhammadin udu kana cala dere sine saganta gudda way gonet yero brata kadufnu wada galle gara mallaka karatin de gara musa natudu debine dajen haye Muhammad Abdosh directory OMN Roma kana heddu galatomi ga Muhammad Abdosh kana durasi tana directory tawdan yero era daf kantajajile unde sitota OMN oranga fakesa tokko Muhammad Abdosh heddu galatomi jeda Isinis galatooma hojii cimtuu itti jirtaniif galata guddaa qabdani nu biraahis hoggansa biraahis oromoo biraahis itti jabaadhaa isiniin jenna galatooma. Galatoomi irra deebinee baga geessa jenna warri kaan zaak itti fufi. Ayyee egaa Muhammad Abdosh warroota gubbaarraan hin dubbanne jalaan immoo waggoottan saddeettan kana qofa odoo hin taane. Adeemsa duula Oromo First warroota godhaa turan keessatti jalqabarraa yaadrimeen kun erga ka'e irraa kaasee warroota asiin gahan keessa tokko waan ta'eef waggaa saddeettan kana hunda oduu addaan hin citin waggaa saddeettan sana duras duula OMN hundeeffamuu irraa godhame irraa kaasee warra duuban hojii ofii hojjetanii. Ofi biyya kanatti badhaadhuun ofi biyya kanatti akka fedhan ta'uun yeroo danda'amutti yeroo ofi sabaaf kennanii bifa akkanaatiin hojjechuun dedikeeshinii fi jaalala uummataa guddaa gaafataa Muhammad waggoottan saddeettan kana hundaa fi waggoottan saddeettan duubas waan godhamaa ture irratti nama waan hedduu godhaa ture akka ta'e warroota duubaa waan hedduu dalagan akka ta'e beekuun baay'ee barbaachisaadha jedheen darbaa waagoon dajane. Namoota hedduutu nu bira jira caaltuun jirti tasfaayeen jira I think faayizaan in deebiti waagoona lakkoofsa kaa'ee jira asirratti lakkoofsa OMN ka telegiraamii fi ka waatsaappiiti arraa ergaan fudhannuu yaadni fudhannuu yaada kaawwanii fudhachuun akkuma jirutti ta'ee OMN bira dhaabbachuu OMN deeggaruun maaliif akka barbaachisu warroota deeggarsa godhanii. Deeggarsa irraa kana godhanii guutan keessaa isaan irraa muuxannoo hiranna akkamitti kanaan duras OMN dura akka dhaabbataa turan carraas kennineef akka haasa'an goona kanaaf lakkoofsa as gubbaa irratti deemu kana irratti akka hin dogongorre lakkoofsa 8-9-3-9-4 kana irratti teekistii gootu teekistii isin ergamuun guca warri guuttanii. Deeggarsa kennitan lakkoofsa as jalatti piin ta'e kana akka isin hin dogongorsine isiniin jedhaa jira. Yaadaaf qofa 6-1-2-9-6-4 kana irratti immoo bilbiltanii deeggarsa gama kaaniin godhuu keessan nu mirkaneessitanii warra kaawwanis akka inkareej gootaniif carraa oduu kennine maal fakkaataa jedhaa. Mari'anneeti mika dhufne yaaduma as dhiyeesse. Kanaaf manaaf hin deebisa. Akka wanni diktaatoraa kophaatti wanni hin jennu. Kanaaf manni kanarratti maal jedhaan jira? Gaariidhame tarii bilbilli kun lamaan akka wal isin harkaa rukunne inni gara feesbuukii OMN irratti piin ta'e kuni kan yaada keessan ittiin kennitanii yaadni keessan irraa daqiiqaa tokko hin darbitu kanarratti immoo OMN isiniif maali kan jedhu irratti. Yaada akka kennitaniidha warri kaan immoo OMN deeggaruun barbaachisummaan isaa maalidha kan jedhuudha gabaabsitanii daqiiqaa tokko duwwaadha sana jala hin dabarsitan nama hedduutu bilbiluuf jedha egaa warra kaanitti otoo hin dabarsin dura tarii Amrullaa Taahiroo yoo nutti agarsiise warri erga OMN hundeeffame dhaabbataan. Miseensa ta'anii OMN ji'a ji'aan kaffalanii akka fakkeenyaatti kan fudhanne namoota hedduutu jira garuu akka fakkeenyaatti kan fudhanne fakkeenyaaf namni akka Guutaa Abbishuu Ariif Alii kan kana na jalaa dhoksee achi naa baasee Amrullaa
akkan hin dubbifne otoo na achina siksite yoo warri isinitti mul'ate dubbisa omariti kan bira dhumarratti asin siksine achina siksi aman jamal kadri warri kun akka fakkeenyatti akkasumas kanada irraa kan maqaan asirratti isinitti hin mul'anne namni bira jira ega kanada irra namni tokko yeroo dhuma hunduma kan dhaabbatani nu faana maallaqa buusaa jiru jira suni maqaansa ida'o gadaati jajan dolaari 25 amma maatti oo minni buusaati jira namoonni heddu jiru kan akka fakkeenyatti kaase maalifi har'a taargeetiin keenya inni guddaani yeroo tokkotti 1,200 kennutti bifa kanaan ji'a ji'aan 25 soddoma namni amma gara boordaatti dhiyeessina as gara Texas kana ariif kan qofaa yookiin dhufuufaatan qaba jedhee salaa viidiyoodhaan dhiyaachuuf ture inni ji'a ji'aan 100 kennaa jechaadha. Yeroo tokkotti 1,100 yookiin 200 kennutti ji'a ji'aan 100 kennuu naa wayya warra jedhan jira. Kuni akka fakkeenyatti yara kana kan dhiyeessine egaa lakkoofsa amma mul'atu kana teeks yeroo guutanii foormii isin geessitu jira. Mee Zaak yoo si bira jiraate foormii sana keessattu weebsaayitii keenyarra erga teeks godhanii booda 866-939-1384 irratti gaafa teeks gootanii OMN jettaniiti barreessitu foormii doneeshin kan jedhutu dhufa linkii wayisii ni dhufa linkii sana yoo kilik gootanii gara weebsaayitii keenya. Yookiin immoo linkii silaa itti miseensa dhattanii taatanii guuttanitti isin dabarsa. Zaak yoo qophaa'aa ta'e tokkicha isa nu agarsiisi kana jechaadha. Iskiriiniin argaa jirtan kuni linkichi teekstiidhaan erga isin argame booda as bira isin fidaa yookaan daayireektilii weebsaayitii OMN isa haaraa OMN global.com jedhu kana bira deemtanii. Directly bakka deeggarsa jedhu by the way website hojjetame kana afaan ingiliffaatiin afaan amaariffaatiin afaan oromootiin afaan hundaanuu dalagaa afaanota adda addaa jijjiiraa dalagduu ammaaf afaan oromoo irra kan jiru kana deeggarsa jedhee maallaqa mallattoon yoo dhuftan interfeesiin directly manatti dhuftan kana fakkaata kan weebsaayitii OMN. Weebsaayitii kanarraa directly as mallattoon gargaarsaa fi dolaar saayiniin bakka jirtu tana dhuftanii yoo tuqxan directly linkii telefoonaan lakkoofsa ergitan sanaan yoo ergitan isinitti dhufu kanatu sana argattu. Sana keessaa as dhuftanii iddoo kanatti maallaqa barbaadan fakkeenyaaf haa jennu namni tokko dolaara 35 ji'a tokkotti gumaachuudhaaf waadaa kan galu yoo ta'e dolaara hamma gumaachuu san asirratti barreesse maqaa isaa lakkoofsa imeelii isaatii fi kaardii isaa sumatti barreesse donate now kan jedhu kan asitti tuqaa manzilii fi. Yeroo tokkotti kan godhamus asitti addaan bahee taa'ee jira. Waan taa'ime manzilii akka argaa jirtan kanatti jechuudha. Waan asirra taa'ee jiru kana bifa akkanaatiin directly waan hubachuudhaaf baay'ee nama rakkisuu miti. Haala salphaadhaan hubachuu dandeettu warri kana gootanii kana taasiftanii kaatan yaada keessan bilbiltanii warra kaawwanii akkamitti akka gootan deeggarsi OMN maaliif akka barbaachisuu fi wantoota kana fakkaatan irratti nu wajjin turtii godhuu dandeettu warra kaawwaniifis odeeffannoo hiruu dandeettu jechuudha. Baay'ee salphaadhaa weebsaayitii dhuma OMN kanarratti dolaar fakkeenyaaf 35 jedhee asitti barreesse kana isin 35 hin jenne 50 gochuu yoo barbaaddan 50 kan jedhu tuqxanii daayireektilii deemtanii manzilii yookaan waan taa'im kan jedhu. Tuquudhaan deeggarsa lakkoofsa kaardii keessanii asirratti guutuudhaan haala salphaadhaan gochuu dandeessu jechuudha. Haala salphaa ta'een asitti afaan Oromoo, English, afaan Amaaraa, afaan ittiin guutuu barbaaddan kamiinuu asirra jira jechuudha. Weebsaayitiin kun egaa deeggarsa qofaaf odoo hin taane oduulee guyyaa guyyaadhaan argaa jirtan OMN kan saatalaayitii irraa dabarsu
kan Facebook irratti darbu qofa oduun ta'in oduulee hatattamaa barreeffamoota adda addaa mana kanarratti yookaan immoo websaayitii kanarratti akka maxxanfamus asumaan akka beektanidha. Kun oduulee guyyaa guyyaadhaan darban, sagantaalee guyyaa guyyaadhaan hojjetaman linkii YouTube isaanii dabalatee waan hundayyuu asirratti argattu. Websaayitii baay'ee bareedaa, interfeesiin isaa baay'ee user friendly ta'e yookaan haala salphaadhaan itti deeggaramuu dandeettan kanumaan illee asiin akka hubattaniin jedhaa. Websaayitichi omnglobal.com omnglobal.com isa jedhudha kanarratti argattuun jedhaa. Maybe jidduudhaan warra haaraa seenanitti itti deebi'aa itti himuu dandeenya. Warroonni gumaachitanii kaatan dhuftanii asirratti yaada keessan nu kennuu dandeessanii lakkoofsi bilbilaa isin as jala kenne kuni directly bilbilan fudhatu WhatsApp fi telegraamii qofa akka ta'e asumaan hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Bifa akkasiitiin haa wal hubannuun jedhaa. Egaa kana fakkaataa barbaachisummaa miidiyaa irratti waan hedduu jechuun hin barbaachisu. Barbaachisummaan miidiyaan maal akka godhaa jiru ani haala salphaadhaan odoo gara biraan deemne lola Ukraine fi Russia jidduutti adeemsifamaa jiru kanarratti Russia fi Ukraine miidiyaa duula miidiyaa warri lixaa kana godhaniif alatti yaaduun yoo tana yookaan Ukraine daaraa taate biyya seenaa keessatti bara wayii turte jedhamtee yaadatamtu ta'uu carraattu ture. Carraan sun akka hin taanee fi biyyoonni adda addaa akka bifa adda addaatiin gargaaran gochuu keessatti miidiyaaleen lixaa waan taphatan argaa jirtu. Lola gara Tigraayin adeemsifame keessatti osoo naareeshiniin saayidii gara mootummaa qofaan ka deemuuti maaltu akka ta'uu danda'u? Lola Oromiyaa irratti hanga ammaa godhamaa jiru, waraana Eritiriyaa Oromiyaa keessa seenee Oromoo waraanaa jiru, Oromiyaa keessatti faannoo naannoo Amaaraa irraa cehee Oromiyaa keessatti duula gochaa jiru, bifa akkanumaan odoo gabaasni tokko irratti hin hojjetamne, odoo badiin guyyaa guyyaadhaan isaan taasisaa jiran saaxilamuu baatee guyyaa guyyaadhaan Oromiyaan maal keessa akka ooltu yookaan Oromiyaan silaa har'a maal keessa akka jirtu beekuun baay'ee salphaadha. Faayidaa miidiyaa kana caalaa waan hedduu jedhee dubbachuudhaaf baay'ee na rakkisa. Oromoon keessattuu erga miidiyaa hin qabaatin bara dheeraadhaaf qabsoo isaa duubatti harkisaa kan ture keessaa tokko Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhihaa akka wal hin qunnamne godhamee, akka wal hin beekne godhamee miidiyaadhaan wal qunnamee qabsoo geggeessuudhaa miti. Akka wal dagatuyyuu, akka Oromoon Booranaa fi Oromoon Arsii afaan Oromoo tokko hin dubbanneetti godhameeti, akka Oromoo Wallaggaa fi Oromoon Walloo afaan tokko hin dubbanne godhamee, akka walirraa fagaatu godhamee gaafa dubbiin naannoo maalii maalii ka'u kuni Oromiyaan bakka 10 addaan qoodamtee naannoo 10 baati jedhanii haga haasa'uu gahanii tokkummaan Oromoon sun immoo waan itti agarsiiseen jijjiiramni qabsoo Oromoo keessatti dhufe maal akka ta'e kana hunda keessanuu hin beektu waan ta'eef kanarraa waan hedduu jechuun barbaadu. Waa hillankii hedduun eegaa jiran waan ta'eef gara isaaniitti hin deebisa. Warroonni gumaachitan garuu bilbila amma kaa'e kanaan WhatsApp fi Telegram irratti bilbiltanii yaada kennuu dandeettu jedhee dajane sitti hin deebisa. Ayyee dabareedhaan warra kaaniifis dabareedhaan kenna. Mee tasfaa'ee fi caaltottoon dabarsin dura guyyaan kun March 1st yeroo jalqabaatii fi Jawaar Mahammad guyyaa har'aa kana akkuma qilleensi Oromiyaa har'aa qabdee bilisoomte jedheeti kan dubbate. Akkuma argitan namoonni hedduu hamilee guddaadhaan ka'anii gaafatta hamilee guddaadhaan isa simatan ture. Sana dhaggeeffanneeti gara caaltuteef tasfaa'etti darbina. Amrullaa. Taa galatooma! Galatooma! Baatii hagayyaa keessa ji'a 8 dura hoggaa amaarri paaltookii fi isaatiin naari'e isinitti hin dhiyeesse. Fardi ala bulullee galgala mooruma galaan yoggaa waraabessi ari'e. Isinis nan qaanyeessine.
onne na hin kanitaniti nadoi sines wo ho to se do haddu si baam nan jenne onne itna da dabaltani negative tan jechu an onne san gutade harasene amiyasin warabun warri kun duba kindeisun magala didama demne huno toko farab bigalani hagaw lamada isinif rabbin gal isinif galani hagaw sada fast starbucks galani hagaw as genjejer gafanuti asdubne why shan bi alatiti dalagunni barbaachisa dalagu feena dalaynet isin dagalay sifna jannet waadas nigal wanni shanan san toko diplomasi halamata advocacy yechunis qadura haqoromo dga oromo motu mota bi alatiti ubachi sudaf wajin wajatamu qaba halamata rorro ummata kenya ragaw ummata dunya beisisu barbaachi sada sadaffa hayonni oromoda bekomisa madisisan san akka ummata tawti haqarre bakkangaw nu barbaachi sa jenne ka afrafammo lechallo asjil sura kapsor olchu shanaffa afan horachu rakam na jenne shanan kana geisa tokkon isini egalle jenne waada isini galle media isini banna hogga jenne hojissennu alagan tuh yare isa tokkota walittundu fanye jallan kenyas wo oromon fafachate takanta tuje takanta re oromon ayong lata te beit mal jenne gafas walit mu mufanne male garan addan nunchin garan debe walit nunchi se walit nunchi midian mallaka gudda da gafata mallaka gudda kana dureisi oromon kan oromon in kan nitujan numbe kan jallan kenya sifin beku dinni kenya numbe dureisi akka duroma saatin hiyeisi akka hiyoma saatin galanu gudunfe waan hindan jamtu jansan arra akka duweisu nugo ne jechu oromon murno ta qabdija agame asan jemarre era da amrulla Yeroba enamne kan daga tijiru qillin sormia harra qabde blisom te kan jiruda ba party kana namne bayina daga inturre me sanas gara bodate etdebna sanadura malle me media omn gamake sanin me ga wagdar fi sin lachu chaltone fi tasfayen askesa wajetani harra guyyan kuni guyya fundraising yeton tane misensatte yorachu teji guyya kanatti me hawasa sin lala jiru sin erokani sin appreciate godusi harra erda malitte dabar fatto chalto ra kai ngara tasfaite dar ayega heddu gal somi dajane ega wan oemenni yeroba ye wan heddu da rasa kanture asindura lama magarsa etiopiawinat sesus no jerejra anafmo omn kes hojjochu nakasu sititi daka ega gazetuma hoji gazetsumatin able garagara kes hojjadde jira hatau tigaru omn direti bilisum madane kes hojjochu dandetu bureaucracy tokolen qabu wanti hojjannuf buannu ti hojjannuf mata oromo daf hangate ti wan hojjannu
namota benu namon heddun kena kana skese jiru ega ugotan saddetan darbanille hangarrat tille gar fundrat tille abdin kena ummatu moromoti kasgenne jiru le ummatu oromoti nutille gafa motman omn biye kesati cufe jiru ega biya bakanne jiru bakatin omn inille tajajila jiru kenyalle tufudaf abdanne kan biya barille tomoromo daf wante fi e ga manni oromo mo hangama wagasa dejechun hangama kate hundi kenna yutul mamu hinda de na wante fi manni ken akkanun ganni abdi gutu raqabna e ga media kun kan ummat oromo ti akuma jawari ro baaye jedu media kana namoni hedun cufu daf li haya lamale manni oromo hin barbadu ga fajre dabata wante fi harka oromo kese jirra e ga ummat oromo kana wanti mamu miti because ugotan sadde tandarban hangamatti harkuma sanitin asgeenne wante fi ga o emen kamidia wale kawole dabata gali qabu miti ega gali ninni argato kammo wantinti wont hoji won hundu kan soccuan kisi ummato oromo ti wante ega menni oromo nubira hada batu jenna ega qabson ken ummato oromo ti qofallo sontane sabab sablammo ti kesum ayu anabda jaren kuta amarfa kana ga fojjanu sabab sablammo ta bro hojinulle wal kunamu carra gudda qabna wante ef wontu isannu jedan menni oromo duguma na ama ammataada hagam garaballa ta kan jedulle hojidan omn nu mulise jira wantef kun fakkenya guddada sabab sablamo ta brolle bershisu qabna wantef e ga omn nu brahada battu jeda ayya tasfayt tafafi haye wanamma jawaje dira wan tikko dubbachu dafi duguma omn kenya yero dera dafi fafacayin sa guddatu jira qabson kenya yero dera fatte media hin qamnu media ambiya sana kesti yero dera dafi tamsaaturan kan oromo gadi qaban jibbin sa oromo kan lallaban duguma omn kenya media jaba tokko ijarate bifa kana wogga saddeti fi tursi sai dai namni ya da hinjiru numbe kan jira jawar sala yero dubbatu ugar bachu fi an gafa urmiya media network abatu magala siyatil kesatti wara I think romo first la mafature achi kesatti kore omn te yero dera dafo jichature umata kenya street meka kesuma awasa kenya diaspora kesiyur jalala umman kenya omn ni qabu ugar bachu fi wan aja ibati qabatama dami sijani sargature wogotan saddetan kana hanafi oto umman kenya juru oto oromon juru omn tasma badun dando umman kenya mormasanira warqi basani konkulata ofan siyatil ke sagara bodatti namota kana qabadde diachunin dandenya sheikh sultan fi sheikh abdul qadir kayedaman konkulata ofisani ofan kana boda basidan inde meedani konkulata ofisani ti ofan omn nifkena bi addadat experience addadajira umman kenya omn akka ilmo satitilal akka ije sat akka gurra satitilal omn kanafi wogga saddemiti omn barabaran wogga kuma tokko seina ke omn able oromo ke sadarbe kan jirate wogga sadde olit fufisa kan gae omn darbele ka jiratu omn sababin sagar yel qabarat namonni ba in kasani uga oromo haqa oromo ototin dabalin mahammad abdosh dubbe kan dos jawar bachature umman oromo baldan sinbeka uga oromo ti omn kadubat haqa oromo ti omn kadubat ibe oromo quqama oromo biye sana keset median ibbatoko olta anga nama galgal jibbinsa oromo lallaw kufati oromo lallaw afanin adadan enyuma da sena kenya gadi qaw sena kenya tura saninutib kana hunda median tokkit omn video ta ibbatoko fi sana olta an biye keset ganama galgal jibbinsa oromo lallaban kan muwase biye sana keset yotqa dharra warumti nujibban warumti omn nujibban warumti ummat oromo jiraachu ummat oromo jibbani ganama galgala kanisan ilalan ndagenya nargina omn kanisan lalan malifi median kun wan haqata edabars wan dugata edabars kanafi umman kenya omn jiraachi siyasin gaye jira kesuma awast oromo diaspora kesejirtan arda akka kalesa kan mahammad abdosh jide traditional kan te yero yero dan fundraising goda mature garus ummata kenya fi salba kata omn is mal akojetu karolfachu dafi misense abata jgan yo dollar sodumas shantamas yo nu kenit omn ni gumachitan omn wan ba e dokana ndura gawun dandenyi oji kana ndura ojechu hin dandenyi urmiya gutu kesa jecha jira hida jira daratu jira omn ni do heddu gabase ummata kenya gamachi su dandau isu mala gutu urmiya kesa idatu jira jecha jira buqayinsa jira mana ummata urmo tu gubata jira rakko dara heddu ummata kenya ra gajira
kanaf akka barbaannuttari OMN guutuu Oromiyaa qaqqabu isuman garuu gargaarsi keessan yoo nufaan jiraate waan dandeessaniin keessumaa diyaasporaa kana keessa Oromoo kumaatama hedduu jira. Namni tokko otoo doolara tokkittii manni keenya diyaasporaan keessa doolara tokko gumaache dhugaa dubbachuu fi hedduu gargaarsa hedduu OMN argachuu danda'a. Kanaaf doolara 20-20 50-50 100-100 ta'u amma humni keessan danda'e kana gumaachaa lakkoofsa iskiriin irra deemaa jiru kanarratti tekist yoo gootan liinkii isinii fida. Liinkii sanarratti yoo aga humni keessan dandeessan gumaacha. Namoonni gumaachuu hin dandeenye namoota gumaachuu danda'anii fi tekist godha. Walii dabarsa waatsaappii jira, telegiraamii jira, gruuppii garaa garaatu jira, miseenjeriitu jira. Keessumaa namoonni biyya keessa jirtanii sagantaa kana laaltan yookaan biyya arabaa iddoo adda addaatti laaltanii namoota gara Ameerikaa keessa jiran, Kanaadaa keessa jiran, Awustiraaliyaa fi Iroopii keessa jiranii fi tekist godha lakkoofsa kana. Lakkoofsa kana gaafa tekist irratti godhanii liinkii fidaa liinkii sanarratti waan humni keessan danda'e guutuu jechuudha. Kanaafi OMN daraan kabara darbee caala baran kabaranaa caala immoo bara dhuftu jabaatee hojii uummata Oromoo sagalee uummata Oromoo akka ta'uu fi tumsi keessan hedduu barbaachisaadha. Kaleessas gochaa turanii har'asitti jirtu borus OMN darbee akka jiraatuuf tumsi keessanitti hafuufin jedha dayyane yoon dheeressa dhiifa. Sagaleen keenya dhagahamu. Sagaleen keenya hin jirudha jenna. Dhiifa magaa gara isa har'aa karoorfanne inni guddaan karoorri keenya inni guddaan har'aa baga waggaa 8ffaaf hundeeffama isaa waggaa 8ffaaffaa OMN nagaan geessanii kan jedhudha. Akka guddaatti karoora har'aa kan godhanne yeroo baay'ee olii gad deemnee fandireezingii goona innis itti fufa. Garuu harka caalutti OMN dursee galii isaa beekee karoora isaa karoorfatee hojii isaa akka hojjetu caalatti immoo akka hojii guddaa hojjetuu fi galii isaas beekutu irra jiraata. Lammata immoo namoonni yeroo tokkotti maallaqa guddaa baaftanii OMN gargaarurra jala yoo isinis kaffaltanii siniifis bardanii jiru sinirraa hir'isa. OMNis hojii isaa karoorfatee hojjechuudhaa fi baay'ee gargaara. Kanaafi miseensa OMN ta'uudhaan ji'an akka jaraan amma akka fakkeenyaatti keessaa fuunee sinitti agarsiifne jechuudha. Tarii ammas irra deebi'ee nutti agarsiisuu danda'a Amrullaani. Warra dhaabbataadhaan otoo walirraa hin kutin warri kun ji'an bifa kanaan namni tokko 25 kennee namni tokko 100 namni biraa immoo 25 guutaa Abbashuu 25 Ariif Alii ji'anii 100 kan biraa Hamid Omar 25 Amaanaa Jamaal Kadir 25 akkasumas Kaanaada irraa Eda'oo Gadaa immoo 25 akka fakkeenyatti warra jiran keessaa kan inni fideedha yookiin kan finneedha. Egaa akkanatti 100s haa ta'uu 25s haa ta'uu akka dandeettii keessaniitti kaffaltan siniifis hin salphata. OMNifis immoo hojii isaa karoorfatee hojjechuudhaa fi caalatti gargaara jechuudha. Kanaafi maal akkamitti miseensa dhaabbata taana kan jedhuudhaa fi Amrullaan tarii nutti agarsiisuu danda'a. Kan qophaa'e tokkotu jira. Doneet maal kan jedhu Amrullaan nutti agarsiisi. Akkamitti teeks akka godhanii kan agarsiisu jira. Maalumaafu 866-939-1384 yoo achirratti teeks gootanii OMN kan jedhu irratti barreessitu sana booda linkii OMN kan websaayitii OMN isa akkuma zaaksilaayimee websaayitii haaraatu jira. Siddoon suni irratti dooneet gochuu duwwaatoon taane oduu OMN hundumaa achirratti baay'ee isaa achirratti argattu isa bira singeessa jechaadha. Tarii hin arganneera Amrullaa nutti agarsiisu yoo dandeesse kunu argan jira. Kana send text to his word OMN jedha gaafa 866-939-1384 kana text gootan OMN achirratti barreessitu linkii donationiti sinii dhufa. Linkii sana hordofuudhaan egaa miseensa taatu jechaadha ji'a ji'aani
OMN wajjin dhaabbattu sinifisin salphata OMNifis hojii hin salphisaa jechaadha. Kana kan silas hogganaan OMN yookiin in daayirektariin OMN Mohammad Abdoo Sheergaa dabarfatee kan deeme tarii erga kana gootanii booda websaayitiin sunoo maal fakkaata kan jedhu Zaak irra deebiin nu agarsiisime. Hayye erga sana goda ni bota boda website ci isa armangadi kana fakkata OMN Global kajedu kanatti batu jechuda OMN Global irratti wanti sin argitan page okay OMN Global isa jedu kanatti batu page kanarra erga gettani boda mata gubbarratti isa OMN kan jedhu jira oduu haaraa kan jedhu jira sagantaa viidiyoo OMN qilleensarraa kan jedhu jira isatti aanee dhuma irratti kan jiru gargaarsa jedhee mallattoo dolaaraa kan jirtu sana kiliik yoo gootan foormii isaa telefoona yoo argitan isinitti ergamu kana argitu foormii kanarratti mallaqa hanga kennitanii guuttanii achi booda maqaa keessan guutuu lakkoofsa kaardii keessanii guutaniiti doneetii guutan manzilii inni jedhu kun ji'a ji'aan dolaara 20 haa ta'u 35 haa ta'u bifa akkasiitiin haala salphaadhaan OMN bira dhaabbachuu dandeettudha. Egaa seenaan miidiyaa bira bifa akkanaatiin dhaabbachuu kun miidiyaaleen guguddoon biyya kana keessatti beektan NPR yookaan National Radio as Amerika irraa darbu kana dabalatee deeggarsuma uummataa bifa akkanaatiin deeggarsa yeroo adda addaa akka nam profiititti OMN waan profiitii irratti hirmaatee maallaqa meeggachuu hin danda'u nam profiit organizeeshiniidha. Deeggarsa uummataa irratti hundaa'ee kan jiraatudha. Waan biraa yookaan bu'aa profiitii biraa keessa gaafa seene seera Ameerikaa cabsa jechuudha. Bifa akkanaatiin deeggarsa akkanaatiin itti fufaa. Deeggarsa kana immoo gootanii yoo bira dhaabattan ofii keessanii OMN deeggaraa jirtan odoo hin taane of deeggaraa jirtu. Maaliif of deeggaraa jirtu jedha? Uummanni sagalee hin qabne, uummanni miidiyaa hin qabne waan akkamii akka ta'e Oromootti baay'ee himuun hin barbaachisu. Gaafa dubbiin maastar pilaanii kaatee 2014 miidiyaan kunis ijaaramee Oromiyaa keessatti qabsoon walitti qabattee kaatu sana wantoonni alagaan nuyi yaadaa turan keessaa Baalee fi Booranni quba waliin qabdu, Baalee fi Wallaggi quba waliin qabdu, achuma Walladdattu, Shawaa fi Wallaggi quba waliin qabu, Jimmaa fi Lubbaa Boor quba waliin qabu, Jimmaa fi Arsiin quba waliin qabu, Arsii fi Shawaan quba waliin qabu. Kanaaf iddoollee kanneen namoonni walitti dhufanii dhimma waloo tokko irratti dhaabatanii kaayyoo Oromoo gara fuulduratti ceesisuudhaaf ni qabsaa'u kan jedhu takkaa hin eeggamne miidiyaan dhufee uummata kana hunda walitti qabee hayyoo Oromoo bakka adda addaatti hayyoonni Oromoo ammallee irra deebi'een dubbadha. Hayyoonni Oromoo bifa adda addaatiin barreessanii seenaa Oromoo keessattuu seenaa biyya sana keessatti olaantummaa sirna nafxanyaa bara dheeraadhaaf babal'isanii barreeffamaa ture kana kombaat gochuudhaaf isaan wajjin gama adda addaatiin fuuldura dhaabatanii qalama isaaniitiin bara dheeraadhaaf wal waraanaa turanii kanneen akka Piroofeesar Mohaammad fa'a, kanneen akka Piroofeesar Abbaas Haaji Nyamoo fa'a, kanneen akka Piroofeesar Asafaa Jaallataa fa'a bara meeqaaf walit barreessaa seenaan dhugaa biyya isaanii akka bahuuf tattaaffii taasisaa turanii warroonni sirna nafxanyaa kana deeggaranii barreeffamoota barreessan hayyoota keenya kana beekumsaan hin caallee carraa miidiyaa qabanitti fayyadamanii naareeshinii siyaasa biyya isaanii akka ofii barbaadan godhanii ijaaran jechuudha. Akka argaa jirtan seenaan badde hedduun kagalaa jirtu gama adda addaatiin seenaan biyya isaanii barreeffame hundi akka ofii barbaadanitti olaantummaa saba tokkoo, olaantummaa alaabaa tokkoo, olaantummaa sirna tokkoo, olaantummaa afaan tokkoo irratti hundaa'ee bara meeqaa meeqaaf gabrummaa aadaa, gabrummaa afaanii, gabrummaa qabeenyaa, gabrummaa gama adda addaatiin dhufa hunda keessa kan turreef sababa miidiyaa dhabuutiin, sababa hayyoota keenyarraa dhageennee barachuu dhabuutiin, sababa naareeshinii siyaasaa kan gama kaan jiru hunda akka dhageenye carraan gurri nutti cifameef, sababa Oromoon sagaleen afaan Oromoo miidiyaadhaan yoo dhagahame reediyoo cabsa jedhamne bara dheeraadhaaf kan nutti himameef sanaa fi sana hunda caccabsinee
gama addaddaatiin tattaaffii, gama reediyootiin, gama gaazexaatiin bakka addaddaatti yeroo addaddaa taasisaa turre. Kanneen akka gaazexaa Seefana Balbaalfaa, kanneen akka gaazexaaleen qabsoo Oromoo irratti barreessaa turan, reediyooleen qabsoo Oromoo irratti hojjetaa turan uummata hunda yeroo tokkotti dhaqqabuu hin dandeenye. Bara addaddaatti asitti Oromoo TV'n ijaaramee, TV'leen adda addaa diyaaspooraa kanatti ijaaramanis gama addaddaatiin guutuu Oromoo waliin geessuu, Oromoo fi Oromiyaa dhaqqabuu hin dandeenye. OMN kana hunda caccabsee yeroo tokkotti alagaa kan naasise, fira kan gammachiise gochuu kan danda'eef deeggarsa keessaniif waan ta'eef ammallee deeggartanii bira yoon dhaabanne beekaa qilleensa Oromiyaatti bilisoome jedhame malee Oromiyaatti bilisoome hin jedhamne. Qilleensi bilisoomuu jechuun waan ofii afaan ofiitiin dhageeffachuu, qilleensi sun waan biraatiin akka hin boorofne taasifamu, qilleensa bilisoome san ammoo lafa itti daballee bilisoomsuudhaaf carraa guddaa akka wal qabnu, akka wal dhageeffachuu dandeenyu carraa guddaatu jira. Carraa sanatti haa fayyadamnu, OMN bira haa dhaabbannu, haa deeggarru. Lakkoofsa kanarratti teekstii ergaati, foormiisinitti ergamu guutaa yookaan weebsaayitii kanarra deemtanii haala salphaa kanaan guca kana guuttanii OMN bira dhaabbachuu yoo dandeettan qofa. Sagalee babbareedaa, qophiilee babbareedaa kaayiroo irraa dhageettan, qophiilee babbareedaa hoon irraa dhageettan, qophiilee babbareedaa gama adda addaatiin istuudiyoolee addunyaa irratti darbu kan dhageehuu dandeettan deeggarsi keessan yoo jiraate qofa. Egaa wanti kun hundi bilaashitti hin socho'u. Dolaara 10,000 hedduun lakkaa'amutu ji'aan itti dhangala'eeti waan ta'eef waan kana tursiisuudhaaf wanti hundi isin harka jirti jechuu barbaadeeti. Dajane kana jedheen si deebisa. Bilbilli waatsaappii fi telegiraamii asirra kaa'ame irratti bilbila tokkotu dhufee ture. Oduwaan dubbachaa jiru darbee jira. Warroonni waatsaappii fi telegiraamii irratti bilbila kanaan fayyadamaati. Bilbiltanii deeggarsa irratti nama jajjabeessu, yaada keessanis kennachuu dandeettu jedheen deebisa Dajane. Saak yeroo tokko dhimmuma deeggarsaa kanaan wal qabate egaa namoonni gama feesbuukiitiin daawwachaa jiran hedduun isaanii keessumaayyuu warri biyya Arabaa jiran gaafii dhiyeessaa jiranii nuti namoonni biyya Arabaa jirruu akkamitti deeggarsa gochuu dandeenya jedhaati jiranii warri biyya keessaallee haala kamiin gargaaruu dandeenya waan jedhu kaasaa jiranii haala amma jiruun warra biyya keessa jiru deeggarsa OMN'iif godhaniif pilaatfoormiin qophaa'e waan jiru natti fakkaatu. Garuu namoonni biyyoota garaagaraa Afrikaa keessa yeroo baay'ee South Africaan yeroo darbeellee deeggarsa guddaa godhaa turanii biyyoota garaagaraa keessa warra Saawudii illee deeggarsa gochaa turanii isaanoo haala kamiin deeggarsa gochuu danda'an wanti qophaa'ee jiraate gaafii gaafachaa jira. Hayyee Caalii, ammaa fi kan baay'ee irratti xiyyeeffatame warra North America yookiin America kaabaatii fi amma tokko Europe irratti Afrikaas haa ta'u gara isti jiranitti giddugaleessa bahaa sanarratti rakkinni akka jiru beekamaadha. Maallaqa olii gadi ergu irratti kanaafi isaan koreen OMN naannoo sana kana dura turte gara resource mobilization OMN koreen suni yoo kana kan dura jiraate sanatti kontaaktii gochuudhaan yookiin koree haaraa uumuudhaan karaa sanaan kan quunnamaman ta'u isaanis immoo akkuma kana dura godhanii iddoo jiranitti walitti dhufuudhaan koree mataa isaanii dhaabbatanii gargaarsa OMN fi erga walitti qabanii booda OMN quunnamuu ni danda'u bifa adda addaatiin gara Afrikaa kibbaatis bifuma sanaani. Har'a garuu kan amma qilleensa irra jirru baay'insaa kan irratti xiyyeeffatu gama Ameerikaa kaabaa, Kaanaadaa, Ameerikaa akkasumas warra Yuroopiitiin bifa sanaan ni hubadhaa jenna. Egaa Zaak, akkaataa tammatti kennite kanatti tarii namoonni tokko tokko erga nambara kana irratti teeksi goonee booda OMN erga itti barreessinee booda bilbila irratti waan akkamiin mallattoo akkamiitu argina kan jedhu tokkotu jira. Isa gara Amurullaatti ergeera warra akkas gaafii sana kaaftanii fi yeroo gabaabaa booda kan isinii dhiyeessinu ta'a. Gama biraatiin guyyoo Waariyoo lakkarra hin ciisu isiniin joyinii godha jechaati jira. Waggaa 8ffaa OMN'ti. Garuu kanneen as bahu yoo namoonni miseensa taatanii
baayinaan miseensa ta'uudhaaf qophii qabaattaniidha kan jedhuudhaaf dugda duuba taa'eeti jira. Yeroo gabaabaa keessatti guyyoo ari'oos ba'ee innis baga nagaan geessan siniin jechuu fi as jira. Sana dura garuu baayinaan miseensa ta'uu keessan karaa bilbilaatiinis haa ta'u karaa websaayitii irratti na agarsiisa jedhaatti jira. Egaa yeroo gabaabduu booda guyyoo ari'ooti qabannee dhiyaanna. Sana dura garuu Amrullaan gaafii amma yeroo OMN click text goonee booda OMN erga barreessine booda waan akkamiitti argina kan jedhu gara Amrullaatti ergeera achirraa erga qopheesse booda nu agarsiisa. Jidduutti garuu beeksisa tokko Amrullaa yoo qophii ta'e beeksisa tokko afuura fudhanneeti. Guyyoo ari'oo immoo yeroo dhufee ergaan dabarfatu sin dhageessifna. Ammas irra deebine baga hundeeffama waggaa 8ffaa OMN nagaan sin ga'e jenna. Beeksisa tokko booda guyyoo ari'ooftii fi akkasumas faayizaa illee osoo dadhabuu baattee nutti deebiti. Keessummoota biraas hin qabna. Akkuma yeroo keenyatti hundumaa dabaree dabareedhaan kan isin dhiyeessinu tarii tasfaayeen fa'a warra OMN fi makiinaa barbaachisa makiinaa maallaqa duwwaa miti makiinaa barbaachisa jedhanii warra Siyaatilitti makiinaa kennan faatu keessummaa irraa ta'a. Maaliif kennanii gumaacha akkasii kan jedhu beeksisa tokko booda walitti deebina. Mee beeksisa sana sun nageeffatin dura waan tokko jidduutti jedhu waan qabnuu fi hayyoota kenna qabsaa'ota kenna yaadachuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef guyyaa dheengaddaa addunyaa kanarraa kan boqatan OMN irrattis oduusaa argitanii jirtu adde Aliyaa Ibrahim yookaan immoo dursituu Booranaa. Egaa waan akka Oromootti nu godhan keessaa yookaan waan akka Oromootti nurratti taasisan keessaa tokko qabsaa'ota keennas hayyoota keennas bo'a keennas waliin naqqabnu hayyuu keennas walirratti hin beennu qabsaa'ota keennas akka hin beenne godhamnee Aliyaan nama hanga bosonaatti seenuudhaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti aarsaa guddaa warroota kafalan keessaa nama tokko. Egaa addunyaa kanarraa du'an boqatanii jiru. Rabbi maatii isaaniitis jajjabina haa kennu. Firoottan maatii isaanii uummata Oromoo hundaaf as Minnesotaatti yeroo hedduu isaan yaadadha. Yeroo hoggantoonni keenya hidhamanii mana hidhaatti beelahanii yeroo adda addaa bahee uummata sagalee dhageessisaa ture keessaa warroota keessattuu gara dubartootaatiin namoota adda addaa qindeessanii uummatatti gadi baasaa turan keessaa adde Aliyaan nama tokko. Yeroo dhuma dhiyoo kanan yaadadha. Egaa amrii ta'anii jiru guyyaa tokko dura kaleessa awwaalamanii jiru uummata Oromoo hundaaf maatii fi firoottan isaanii hundaaf jajjabina haa kennu. Egaa qabsaa'aan ni kufaa qabsoon itti fufa akkuma jedhame qabsaa'ota bara hedduu namoota hedduu dhabnee jirra. Isaanis qabsaa'ota bifa akkasiitiin maqaa guddaa qaban namoota seenaa guddaa hojjetan keessaa tokko akka ta'an asumaan jedhee darbuu barbaadeetiis nis wayoo irra dabaltan jiraate isin waa jedhaatii gara beeksisichaatti dabale. Hedduu galatoomi Zaak. Ani hiriyaashi kan taate Oromiyaa gadaa dubbiseen ture akkuma isheen boqotteeni. Egaa maqaan qabsoo dursituu Booranaati. Iddoo dursituun jirtutti yeroo hundumaa qabsoon hin jira. Waggaa 32 firiyaa kan taate takkas jedhe. Egaa yeroo nuyifuu warra dugda ishee booda qabsootti makamee fi keessattuu waraana bilisummaa Oromoo taate yeroo qabsaa'aa turtetti dubartoota hedduuf fakkeenya akka taatedha. Kanaafi dursituun fakkii dubartootaati jetteeti hiriyaan ishee kan ibsitee turte. Lafa qabsoon Oromoo jiru maratti adde dursituun yeroo hundumaa ni jirti. Kana malees bara qabsoo keessa jirtutti sagalee bosonaa kan jedhamu barreeffama adda bilisummaa Oromoo keessatti barreeffamu kan warra irratti barreessaa turan keessaa nama jabduudha. Kanaafi nama jabdu nama qaalii dhadhabne jetteeti hiriyaan ishee kan Oromiyaa gadaa kan ibsite. Egaa maatii isheetifis walumaa galatti qabsaa'ota ishee Oromoo akkasumas uummata Oromootiif jajjabina hawwina gama kiyyaan kanan jedha.
Ega asuman beeksisatti darbineeti sana booda guyyoo warii immoo as ba'eeti baga geessan jedha. Beeksisa tokko agannu lakkisi Amrullaa. Qilleensa Oromiyaa bilisoomsuuf kaayyoo 10 mannee bitootessa 2014 imala karaa dheeraa tokko jennee eeganne. Gaddattis ta'ee gammachuu kaayyoof buunee baanee hifannee nuffinee osoo hin jedhin qabsoo keessaniif motora taane bakka Oromoon jiru gola mara seennee kan sagalee dhabeef guhawwaachuu taane kan nu jaamsuuf nutti gamu humna keessaniin qolannee dhugaa Oromoo lallabaa ganna 8 fullaane baga geessan baga geenye OMN saddeettan darban kabajachaa saddeettan man dhufan abjoochaa kan daddabe qajeelfannee kan daddaaqes cimsachaa boris isin tajaajiluuf qophoofneerraa isin tajaajiluun nuyiif kabaja guddaadha. Dameelee keenya babal'ifannee kan duraa caalaattuu jabaannee afaan addunyaan beekuun dhugaa keessan lallabuuf qophoofneerraa baga gammaddan baga gammannes niin jenna. Bu'aa bayii kaleessaa yoo yaadannu milkaa'ina arganne yoo lakkaawwannu tumsi keessan nu biraa hin hafne galatoomaa isiniin jenna. Boris Dabarree isin tajaajiluuf wayita karoorfannu mul'ataaf abjuu baroota dheeraa wayitaa wixinannu galma ga'iinsa keenyaaf qoonni keessan olaanaa akka ta'u amanaatti OMN. OMN tumsuun ummata cunqurfameef sagalee ta'uudha. OMN tumsuun dhugaa Oromoo addunyaaf mul'isuudha. OMN haa tumsinu. OMN ijaa fi gurra ummataa. Biyya alaaf keessa komoo koo jabeeffa dura saasa qabsoo kan keeti. OMN bitootessi tokko bara 2014 duudhaa Oromoo fi Oromummaa qabatee dhugaa leellisuuf Oromorraa dhalate. OMN uummata isaa gaachana taasifachuun ijaa gurra uummataa ta'ee miidiyaa qilleensa Oromoo fi Oromiyaa bilisoomse. Sagalee sagalee dhabeeyyii miidiyaa dhugaa cunqurfamtootaa haraa dhugaa qofaan tamsaasu OMN. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork uggura diinaatiif kan hin jilbeeffanne miidiyaa shira gabroonfataa saaxilu daawwitii sabaaf sablammoota. OMN waltajjii hayyootaan ijaarame. Abdii miliyoonotaa ijaa fi gurra uummataa OMN baga dhalatte. OMN itti miseensa ta'uun OMN haa tumsinu. OMN utubuun dhugaa uummata Oromoo utubuudha. OMN uummataan uummataaf jiraata. Biyya alaaf keessa qomoo koo jabeeffa dura saasa qabsoo kan keeti. Galatoomaa gaazexeessitoota OMN dameewwan adda addaa irratti argamtanii egaa keessattuu kan caaltunii fi yihuun bakka Oromoon jiru hundumaa seennee yeroo immoo ija nutti babaasanii diinni ija nutti babaase gara keessanitti dheensinee jedha jettanii waa hedduu ergaachi keessaa qaba. Gaazexeessitoonni keenya immoo damee kaayiroo akkuma beekamu beeksisa isaa ta'uu qophiiwwan ajaa'ibaatiin waan haaraadhaan as baasuun isaanii kan beekamudha. Namni tokkoon Switzerland nama Tasfaayee jedhamudha. Switzerland irraa ergaanatti ergeeti kuni maalinni kan jedhu akkuma teeks godhee miseensa dhaabbataa ta'uun barbaade garuu kun maalinni kan jedhu natti erge gara booda isa jalqabaatti nu deebise Amrullaa. Amma lakkoofsa kana 866-939-1384 jalatti gaafa OMN barreessitanii teeks gootanii sattaanutti yoo darbine Amrullaa. Kanatu dhufaa jechuudha. Kanaafi click to complete jedha gara dhumaa irratti Switzerland irraa na dhageessanitti fakkaata namni gaaffii kana nu gaafatte teeksis nu goote. Amma gara dhumaa irratti itti fufi jedha. Miseensa ta'uu kanaaf waan jiru itti fufi jedha. Yeroo kan ammas click gootee jettee kansila Zaak nutti agarsiise tarii guyyoonii
kanakana nagafate namni ba ene akkanati misensa ammanni ta'otti nane ga nagagafachuda nanji chature guyo kana kuno namni amma jalqabate jira amma sirrana debisi tokkicha namaf clear gochuda fe amrulla dura dura allakofsa asirra jiru kana 866-939-1384 kana OMN jettani click gotu cellphone ke sanirratti erga kana click gotani boda OMN barresitani click dagotani boda kana tane dufu kana thank you for supporting OMN kanjiruda sana boda tane ra click here to complete jera ega tuma fuftu echara kana tano linki sana click gochudan erga linki kana click gotani boda o esa dagtu website OMN isa hara dagto echara OMN website sara odus gargarsas edotte gota echara isa mo namake nyammanu gafate fizak debi gotu kenofi kana boda mo esa daga linki kana da click gode boda gara website kenya daga website kenya daga mo mal goda mette fo fizak erga website bira gahe boda kuno bakke amma linki sana yotuku kana erga jechuda directly bakuma de gersa kana tidufa website irat directly bakka de gersa kana dufa erga bakka de gersa kana dufe boda akuma sit targetan hanga mallaka kenu barbadu asit default in submission jeda meta ame kajiru kana barbadan shantama erga jede boda barbadu jechu wonuma barbadan yachi boda maqa kenya asitti maqa kenya gutu emaili and make this an anonymous donation maqan kesan akkan nahamne deggarsa godu barbaddani bifa addaddatin maqan kesan akkan bekkamne seyo barbaddan asitti tana click gotu gama addaddatin namon tokko kenani maqan san akkamne barbadu dandau maqa kesan actually lalu ka dandau nama website kana accessi yokan admin godu qofa kana yechum public irratti muddat wanti singotan hundu achiboda asduftani bilbila kesan barresitu achiboda card number kesan asitti gotu expire date fi security yokan cvc number security number card kesan rajru gotu achiboda donate no kajedu tuktu barbaddan jiajian barbaddan kanjero tokko wanti undinu jira manzili jira yero tokko gochu dande ka manzili donation it mostly wanni nasara jiru kuni asrabbi fakasitin gutu jechuda salpada jiddudan sagantale addadda ke satti isnu wacci satti fufu itti fufna wan hagasun de simidu miti dollar didama sodomas gumachinu jia ke satti accounti ke narra yu bahu yu yadannu yero tokko tokko beta dajane wonni worri applic abatan kuni appi tokko tokko subscribe godani jia netti fayedamu fu mallaka anga kana kana accounti sanira gadibasanin ke nu wan imbekne subscribe gochu fu wonte akasi kun bahamen ke nama ega degger sabif akanatin gotun sagale ummata milena afurtama gashantama titilmama mutaud wangudda dajechuda kanajedetin debisa dajene garake aye gamma gara guyoni dabare nakenna mallatto arganjira jede gara guyoti cena guyoni guyo garraf nerra naga ummata kenyetti damura fe natte fakkata agana bagana gane devite dufte gara dura timiya chijiru wajjini ni yuhudi abraham wajjini no adesa turtani amma mo warre nairobi ga chaltuni samammatnu wajjini jirti guyon etti dabalame namonna dadda kara kesatini satamu kara Facebook yo menni tini yada qamna yada kenya tana kanjetan jertu yada kesan nutille resna gagababsa semide sna kanaka lalisa faa yada tini no ergite no gera garabo dattenessa guyo amma te dubbatutti na baayetu da filaki ga meedo guyo nin senin dure hararge baha biyarra worri sagale team nukun immo mal jedan kan jedu guyo difama dance kute hararge baharai biyai direct bilbila makake san maybe nagenya fisu dabu dande su malin ni anni qabdan wogga sadde tafaka bajajir
ani ayyan mohanan isni wajin ka waya jiraju ayyan isin beze yede akkanitti halan digargaru berte asin ergu qiya akkamitti hala hamin gargaru dandu qiya isin gawat yedin isin dewole me OMN isnif mali da OMN ega sin nama umri jiraatani jirtu carra mediale addaala daf carra argatani jirtu erga OMN dufe boda fi OMN dufne boda qabson ummat oromo hal ummat oromo ke sajiru akkamitti addan baftani nu himtu halini teddam baze himu dandu wallahi hana sani je itti siib sunandu gammachu ega inni dufe embodan anu ibare akkanama hare garte hare dalate Amam mogaru ini jagura kenyawan tadi bergerak zaman itu live site aye edu galatomi aye ega war biya akamit gergar jadu ega kana ana akata jere sun kabu me gara kessa ditin de bisa worri biyas akasmas worri biya araba jirani afrika kibati sakasmas do adada te temte gargara jedu sana jinsi oemn fi akasmas resource mobilization kajira inni gara fulrati amma kun torbe oemn sana sakama katae war resource mobilization war jedamen abatan dimma kana war dofan sana si tigafatama qabannet ya na torben kuni torbe oemn sagale way kama sagale way no dam sawre sagale daga dage fatajirtani torben kuni torbe oemn ni qopin kenyin guddani sambata fi dilbatarratti kana fi kana kamitta ta udanda kan jedu war resource mobilization sirritti qabanne diyanna amma sittega eddo jiran jiranatti war biye kessa jirani halam masan kessa jiraniyu hala cimada gafa tokkotti ha kamitti o minne gargar to kan jedu gara fulurat kana sinitti minuta amma tigaru OMN oto uma sin orkanu oto uma sinirratti dishi jigsanu achite sani daggeffachun kesanu waguddara jenna guyyo ariyo bagana gane dufte abaga gesen jeda ga harda OMN dargaggesa kaketi kanaf mali asumane merga dabar facchu dafinne taisse yero mamma matisitesse kone mali OMN mode garuni degaru yecha mali kan jedu me namota siddawatani fi mal jittan erga ke sumanda barsi amma waltajjin kan kete ga guyo sagalenke injiru sagalenke muti rejira guyo muti rejiru okay do fera amma le bade ayamo amma managama ayol fadda isanin cufti abda jane fi zaik chal tulen dursa mo matoro mo ballani kha khuta dunya bak cufti iftani udawachu jirtan khawaga saddetan dabrani udawachu jirtan khanu yajjebe sasurtan isan cufti ul fadda galatoma jenna warri ammo nuduratto emen jabes oemen nijar abda jane gutama fan jaro le am warri lenin jira warran orabula de bana ina oemen ya ruba sunin feta ye duba wane dukhe dabarar migene wane cufti senu mafi senan ammo khoromo taadu mirat senan nun cufto jan nun cufti khesa kapsom nun cufti gatibam senu romo ta omn wagabaye ganbaye wagadera am gadabato kola kopsi sujira bari khunu matofi senaye jabakaba waggasaddeeto inne aada oromo keessat abbaan gadaa gan saddeetiin jijjiirama gadaabba tokkodhani seena oromo keessa maqa guddoo qaba warri diimokiraasiin bulu ha seer gadaa oromorra fudhate yokaan sirna oromo kana modern godh warri faranjii ta'uu danda'a ka afrikaa ta'uu danda'a waggaa 4 wal jijjiire 4 irratti hin jibbaatu 8n bulchaa kulleen seena tokko OMN khanafu waggan saddeetan kun seena dar kaqabaaytu seena dajajjaba qabaay qube saddeetu dan saddeetan sun qallay kaq acholi qabdi
Art gawu ke naf guddo gammanne gammachu guddo gammachun tun tawumat romoti ta umat OMN walin abate te khawumat cunqufama bi Ethiopia te fi gaf Africa ke jiratu tufati bagittin sangaye jada khesuma warri OMN khesat walin qabsaw jirtan walin ojachu jirtani olma gudda qamna galat gudda ince romat romoti manna ulfaadha sanin jedha khaan ammoo miidiyaa waan tabaatii miti OMN akka miidiyaa waan nurra eeggama maalfa waan jennu waan iddoo jechaa jirra waan iddoo jechaa turre tan uummata ragaa nuu ba'a uummati keen bakka cuf jiru nu jaalata nu kabaja waan inni nu kabajuuf lafa ka'eetii miti oolma addan woolu barbaadeetii miti uummati keenin waan kabajamu qabnuuf dhuga oromooti waan qabsoomnuuf dhuga sabaaf sablammootaati waan qabsoomnuuf haqirra waan hundoomnuuf waan taatee fi kunini olma gudda galat gudda ujini yero tokko ujini midano jetano mu khezin jirtu nami midani jirat nami jiru jirat jiru ni safage ndemtu demte demte kararatin dabat yommo wan demtu wan jiratu qabat jireni khanke era taire khanaf jirachu jirra OMN namo undeni sa uma taichu wagaba ye gan saddet gutu OMN fandi addan qab fandi addachu kiya gibiru uma tiraguran propaganda nu gargaru tinjirani yohani gareen gargara qami gargara ak midiyal Ethiopia khesat Ethiopia farsani gaf dubin jabat gibsir rabese fudatani gaf dubin garanjit bilsegna galani midiya isat fakhasu dandena akastolchu tinjirnu walu magalat midiya oromoti ujoromo jachu jirachu qabso oromo jachu jirachu umat oromo bra khabaj qamna khabaj khunamo nu fi kadda qabata khayonten ultimate wanin guddono jachu fi jir umisi dugoromootif qabsoobna umat oromo khanaaf nu yaala ta khabaj guddanu qaba nulleen akkasum ubat khinaaf khabaj gudda qamna umat khay walin taane waan dojjacho waan du gatee dubasuufi qoppi tanajirra yechu akwali galati OMN wagga saddeteso ardugute waggan saddetan kunini yoo midiyal Ethiopia dibi wal birqamne diqqa taw dandamale nu seena khin keesatti ikka gudda qaba passi sadijira OMN ne galgale guyyaate odeessaale gubbaa kaasa turre paasi jalqaba yohaani marsi jalqaba dhaloota OMN 2014 jalqabe biyyalaa tundaa'e qabso oromoo hojiilee miidiyaalee gurdo keessa mobilize godhuun uummat biyyee jir qindeesse sirna wagga 27 biyyatti qorkaa tur sirna wayyaane haqawwe dhuuqqab taanki dhuuqqab siyaasaa leenjabaa kawaan cufaan mataa gaafa Afrikaa ta'e fonqolchu dandeenye jirraacho sun dhugaa namuulleen haaluun dandeen sobuulle fakkeessu loo yaalu danda'an waaqillee waliin jiru waan taateef OMN achi keessa roolii qaba biyya gallee seena hedduu dalagne jirra ajandaa miidiyaa guddoo qabanne achillee keessatti uummata oromoo barsiisu keessatti uummata oromoo hakkaasu keessatti dhugaa oromoo himuu keessatti haqa dab qajeelchu keessatti waan hedduu hojjanne jirra itti milkoomne jirra dhumirratti ammoo sodaa uumne jechuun sheek terrorize godha dhumne jechuun terrorizimii godhan jechuun kunini namni hedduuni bombii darbuufamaanifa jecha rabeedhaan sun fakkaate malee terrorize godhachuun ujii hojjatu tokkoon qabsoo qabsoof tokkoon qaama waliin lola turtu sunirra dhiibbaa uumteennaan terrorize goota jirtaa jechuun nu dhugaa oromootiin warsoof qabate deemu terrorize godhu dandeenya. Sagaleen kee ammallee mute ta'e guyyoo I think yoo onni irra ta'e hin beeku. Amma jira. Ee akka waliigalaatti qabsoo oromootiin dhuga oromoo himuun warkana dhiibba irratti humne dhiibba suniin biyya baane marsadee soofala baane jirraa jechuudha. Kanaafu marsi jalqaba uummata oromoo mobilize chochoosuun kibbaa kaabaa baha lixaan jidduu galeessa walitti qabne qabsoo guddoo humne mootummaa humni qabu mootummaa addunyaa irra birri guddoo qabu mootummaa waraan dhuuga qabu ka waraan isa soomalee faa bobba'ee gare alshabaa fa lolatuun mootummaa guddaa gingilchuu dandeenye jirra. Achiin duuba sirna wayyaane sun fonqolchine biyya gallee biyya keessatti ammoo dhiibba gugurdoo humna jirra haqa oromoo himuun seena oromoo himuun dhimmi finfinneeti qabsaa'uun daangaa qabsaa'uun afaan oromooti walqixxummaan seena dabqajeelchuun waan guddoo hojjanne jirra achiin duuba dhaabne biyya baane eegi baaneen duuballee seena taban hojjanne sun keessa haasuu dandeenya qabsoo oromoo keessatti eenti dab hojjate waan jedhatti baamne qulqulleessine jirra jechuudha. Qabsoo oromoo keessatti namoota hedduun akkamitti ilaalanii war siyaasaa wal dhabee kaafa'o abaa'o yookaan bilxiginnaa wal dhabee namni yaadanii jiranii ammoo bilxiginnaa miti dhugaanas jirti haqee armaddabee waan jira qajeelchuu irratti hojjachuu jirra milkoomne jirra inni amannaa jechuudha. Fuulduraaf hagan caala milkoomne baay'ee
ardwanu jenner borgana mola fakhane qajel chine wan jajjabtu daradeemna umati khen walinjira wani guddon nu qamnu sun by the way media le ethiopia khe jiran cuf qale rum ni qamne ni aman akaseda aman nakruufat ay rigosti yale nakasumette aman umnite dibe nu qamninjir bekum saddankam barnotu tat warri bi sumbulch warri media sun keso jajjuft nu qala beha experience tat nu jala jiru qabenno qat nu qalu ammo mal seta uga tok wanni guddoni umato romo malif oem njalat uga qabatenna namis njalan njiruwecho invest godun qabdu technology jaba qabachun qabdu bekum sadda qabachun qabdu ugan challa waran guddaycho media khesat uga umata umato jettu betenna imil kofta oem tanafin kumne yecho akwali galato oem njabena daqabate timit uga romo falasa misayal qaba romo central godate uga romo ndabsu agdande uga romo raccicha oromo ad festali natte oemben festali kurtu kurtu namichi baldaras khan itin yero dumani dati basunt natte otkhnite oemben ngurgur kurtu sun qabatetum oromo de bisaycho duga sun qofan nubran jiraycho that is our ultimate wani guddon nuqam hakumat oromo qamsu wantade inkum nujecho malseta yero du ada khesatti yo haqir ragor tim badda ina borani haqir ragin gorin imban ga faqir ragor badu dandeena haqi ammo hawmat romo wantay faq ninu kansu nu qabande demne ni gaf dadamne oda ya dadamne ne trenno khanu dadab si samonjer bekum sinqam dandeetinqam humnina manqam dargaggot romo tabakpute fight godinqam bakitinu anqininu mudachu dandamo bakoriyecho ori ambo umati romo million jatama media gamqam me midu ethiopia khallala bi ethiopia dankesa umati million dibto kof khudan shani jiraden sun kesa umati million jatam torbata madiyata nulla komnam fare war ethiopia nuedu diseger ethiopia khesa tam nuedan ganna khudan shani gu nejerra million jatam nunjer amala dot nu darani imben waqabeha war khanu media gamqa qaba afan sunu media gamqa qaban yo sala dugumano romon la komne qabsomne media qamniratun domne ori qamnim beena ori qamniratamo media ktabat lalun qamnu jecho warrota dunya ragay gudda tabatan kha influence gudda woman warana dunya yal qabar rakhasu danden adolf hitler warana dunya sadar kasediyeso gubajir kham waladu jiran kanam bitseenu jirani adolf hitler fan qabeni gudda warritin fayedama dunya gaga ture media yal qabirat single bullet theory namume adolf hitler itane media dunya khesat kursa galle afurtam shambot american media fayedamtechu propaganda ujjate mani gote addunya dominant gotechu baqa hiroshima am nagasaki gibar badisiten bot media le gutu qabatte washington post mani mani midian sun kufta chindu dabateyechu warani sadies sonkan waran sadies gubatamma putin itajal qabe media le addunya kisa rako he galchalala media tabatten lalan barsi saxe en tokko jiramlu buninjiru watadara khum tokko flak abdu media tokko qabatir jiraiden media tokko watadare khum tokko media tokko wal birqabam loltun kum tokko khaqawen lolt khatan ke lolt khabom bi lolt khanam jeef media warxe naktaba tilalu dandeena siyasa ethiopia tamantan siyasa dabirat yaramtana media fayedamani nuyacho jirani media gam qamna age qamna gam jabe facho jir wanje raddu bacho fede akwali galat media no romo murasa umat khe wale yo wal birqam umat million jatamati fi media nu qamna gam media nar romo central gode satellite irattu jetagam sunkes agam gargaru jir orin oromon qabdagam qabenni oromon ethiopia gumachi tagam bekhan oromo agam adosela qarran kenname fi oromo agam media rabbay adunya jijiru dandawan jallalu dandaw dan qabnaycho khanafu umat oromo akoligalati asirattu jachu tinjiruecho media rayo bani ina somna wana ta softu fi asa qofa edani name asanin jiran asa tabattilalina asa siyasan qawwe mani mani barufi qabti sadarka itlol tinqabt sadarka midian itlolujer sadarka diplomasi itlolujer sadarka demokrasi itlolujer umati guddachuf wanchuf qabachuqab qawelle qabachuqab midian le qabachuqab diplomasi le qabachuqab propaganda le qabachuqab gadal le qabachuqab amantalle cherchi masjid waqefada mani quf qabachuqab dacho midia khesa tamo umirra targamna media romo khesa khadu romo central gole tano jidan keza tok omn yecho omn angaftaudanda mantan median romo central godate filosofi romo ratunda khajal qaba omn jeda manaycho guyate riyoti yewni fabramol yodu bada khasira
gaafa yuunivarsiitii farra baanu OBN nuun cufti. Yeroo yuunivarsiitii jiru gaafa farma baan OBN hojjechuu nuun cufti. EBC hojjechuu. EBC ammaan tana yoo laallee xiqqoo tokko wanne jechuu dandeenya. Miidiyaa biraan qabnu jechuu, oopshinii biraan qabnu jechuu. Abda jenne guutamaa namganne iddoo Oromoo miidiyaan tajaajila. Anilleen akkasuma jaaruu jira dhala kuma abda jee areeda inni jiraataan hin jirachuu illee hin jiru. Nuun cufti jaarre bahuu jiru. Dargaggeessi duuba dhufu miidiyaan inni teeku over godhe akka miidiyaatti akka qabsootti uummata Oromooti bakka bu'ee fa'aa tolchu kan waan taateef OMN humni namaatiin rakkoo hin qabnu, beekumsaan rakkoo hin qabnu, dandeettiin rakkoo hin qabnu, qabeenyaan rakkoo hin qabnu, rakkoon nu qabaachuu dandeen commitment gatii baasanii miidiyaa ofii lafa dhaabuuf waan xiqqoo isaanii hin fakkaatin OMN ardii akka laalan akka propagandaan isaanii jeequu hin qabbaa isa wayii. Propagandaan duriillee jira ammallee jira. Dhugaan ammoo yeroo cufayyuu irra jettee waan dabarte waan taateef miidiyaan waan tabaatii miti miidiyaa Oromoo jabeessaa OMN jabeessaa OMN qofaa miti baay'ee wayii. Miidiyaaleen Oromoo didiqqoon duub jiranillee hedduu jiru achirratti xiyyeeffachuu. OMN jabaate dura deemu miidiyaalee duubirra jiran yuutuubaroo dabalate miidiyaalee boruundaan dabalate humni ta'uufii jechuu. Kanaafuu OMN gargaaru jechuun maal seeta? Inshuraansii harka haqaa kennachuu jechuu. Boritti dhaabbatu haboroo rakkaatti rakkoo dandeetti himatu. Amma biyya Oromiyaa kutaa lakkaa keessatti namni yoo beela yoo rakkaate yoo maanita nutti himatu nudaanyaa miti abukaatoo miti maanii miti. Garuu miidiyaa warri qabnu waan taateef nu bo'anii jechuu. Yoo humni qabaan dhugaa Oromoo adoollee bullee deebimnaa jechuu. Sun tolchuu keessatti ammoo humni ijaarrachuu qabna. Humnitti deemnu uummata Oromooti. OMN jabeessaa isaaniin jenna. Anaalleen guyyuu ariwolleen borganam jaaruu danda'a, godaanu danda'a, dajaneen godaanu danda'a, zaakii godaanu danda'a, caaltuun godaanu dandeet, yehuunii fi abiraamisiin waa ayyuu jaarte keessa ba'uu jirti. Dargaggeessuutti faayidaa ulfaadha. Mee gara caaltuun sa'a dheeraa teette dajane. Mee caaltuu waan wayiitti kaasuu barbaade. Egaa guyyoon waan guddaa tokko kaasee jira. Miidiyaan meeshaa waraanaa isa guddaa dheedheera. Tibba kan akkuma argitan uummata Wallaggaatti gadi bahanii uummata Wallaggaa Oromoo Wallaggaa maqaa balleessuudhaaf miidiyaaleen Habashaa gama adda addaatiin waan isaan godhaa turan argitaniittan kadu'ee ka'e fa'aa fidanii nu mul'isanii kan mormii irraa citee dhufee miidiyaa irratti dubbatu kan mormii waraabbamee dhiigni keessaa waraabamee fa'aa fidanii nu mul'isanii waan akkanaa kana fiddee. Qawwee dhaadhattee waraantee kun akkanaa miti uummanni Oromoo akkanaa miti jettee deebisuu hin dandeettu keessattuu kutaa afaan Amaaraa irratti waan baay'ee waan dalagduuf caaltu miidiyaalee propagaandaa akkanatti uummata keenya irratti oofaman kanniinii fi keessattuu kaawunter naareeshinii gama biraarraa dhufu deebisuu keessatti gaheen miidiyaa hangam hojjechaa jirra kan jedhu irratti odoo waa jettee caaltuun. Egaa beekta yeroo baay'ee gaafa odeessaalee seennu sagantaa yookaan immoo kiliippii afaan Amaariffaa gaafa jiraatu guyyoon illee garuma hin erga. Ana caalaan illee afaan Amaariffaa kana sirriimatti danda'a. Haa ta'uuti garuu akkuma jette kutaa afaan Amaariffaa kanarra hojjechuuf yarraa kan ka'e finxaaleeyyiin Amaaraa kunniin yeroo baay'ee propagaandaa sobaa waan dhugaa hin jirre hojjechuudhaan waanuma loojikiin walitti hin fakkaanne akkuma tamma duratti kaaste kana na ajjeesanii ka'anii akka na godhanii wantoota garaagaraatu bahaa ture. Egaa baay'ee chaaleenjiidha. Tokkoffaa namoota kanneen biraanillee. Odeensi illee argachuuf illee wantoota naannoo sanatti ta'an illee namoota bilbiltee argachuuf illee baay'ee rakkisaadha. Kutaa Amaariffaa kana gaafa hojjattu tokkoffaa maalini namni hundi kennayyuu afaan kana jibbiinsa saba sadiif qabu irraa kan ka'e afaan kanallee haasa'uun barbaadu. Even nutumtiyyuu gaafa baanee afaan Amaariffaa kana haasofnu warrumti naftanyaa kunillee Amaaraan kaxallaachuu lamin Amaariffaatti naggaraallaachuu yoo Amaara jibbitan maaf afaan Amaariffaa dubbachan jechuudhaaf wantoota garaagaraa nuun jechaa jiran chaalenjii. Leenjii guddaa qabna. Namoota illee biyyatti bilbilee illee afgaaffii illee gochuudhaaf uummanni keenya illee fedhii illee hin qabu jibbiinsas qaba waan ta'eef haa ta'uuti garuu nuti kutaa Amaariffaa irratti kan hojjannuuf waan Oromoo yoo Oromootti himte homaayyuu hin fayyadu waan ta'eef rakkoo Oromoo keessa jiru Oromootti deebitee haasa'uun hangas mara faayidaa hin qabu. Afaanuma isaan dhagahaniin rakkoo isaan hojjechaa jiran badii isaan balleessaa jiran afaanuma isaan dhagahaniitti deebisnee dubbachuu qabna jechuudhaan egaa kutaa afaan Amaariffaa kanallee cimsinee kan hojjechaa jirru egaa nama baay'ee illee hin qabnu. Tiimiin kutaa afaan Oromiffaatiif kutaa afaan Amaariffaa gaafa laaltu tiimiin kennallee hangas mara bal'aa miti yeroo tokko tokko dajaniinis nu gargaara. Nasiraddiin Kaayiroo irraa hin jira. Anas Hoorn irraa hin jira. Haa ta'uuti garuu
qaawwan jiran hundumayyuu haaluma dandeenyeen cufuudhaaf yaalaa jirra. Ammas ta'ee hanqina hojjetaallee hin qabna. Egaa hanqinni hojjetaa kanallee guunnee sagalee cunqurfamootaa sabaaf sablammootaa biroollee ta'uudhaafillee egaa deeggarsi uummataallee nu barbaachisa. Kanuma jedhaan Zaak. Ani baxaamii kutaa afaan Amaaraa keessan namatti jedhee caaltuun eegu narra ottaalumisiitiif baxaamii na dhagaameera. Ergaa tokko jedhee inni jenne sitti deebisaa Ramadaan Mahammad sa'aatii tiraanzishinii keessatti OMN yeroo. Abda jee kutaa maarifaa yennaan atuufi fudhatu malee abda. Ramadaan Mahammad hunda keessaniinuu baga ittiin isin ga'ee uummata Oromoo hundaan baga ittiin isin ga'ee OMN yeroo tiraanzishinii kana keessatti keessattuu yeroo biyya keessatti cufame ji'oota muraasaa fi daayireektara taatee kan turte Raamii Mahammad yookaan Ramadaan Mahammad. Baga itti isin ga'ee hunda keessanuu baga waggaa 8ffaatiin geenye baga geessan ergaa jedhu naa dabarsii kan jedhu ergaan nagahee jira. Guyyoo Dajanee Caaltuu hunda keessanuu maqaa dha'ee akka itti himu ergaan na dhaqqabee jira dabarsee jira. Egaa yeroo carraa naa kennitaniif namoonni hedduun isaaniillee gama feesbuukiitiillee daawwachaa jiranii yoo argaa jiraattan laayivii namoonni daawwachaa jiran ergaa hedduu ergaa jiranii bagattiin isin ga'ee laayivii teennee biyyarraa isin daawwachuu jirraa namoonni jedhanii nu barreessan jiranii ammas jabaadhaa isin faana jirraa isin bira dhaabbannaa. Abdiin kutatinaa OMN kaan caalaa jabaatee miidiyaa dhaabbachuu qabu jechuudhaan egaa namoonni hedduun illee gama feesbuukiitiin ergaa gabaabaa nu ergaa jiranii hedduu galatoomaa isaaniin jenna. Laftillee natti galgalaa laftillee jidduu jirti. Guyyoo maali? Adoon deemne caaltuuleen adoon deemne saniin cuftu ulfaadha. Appirisheeti yookaan wal beekta wal faarsuun dansaa. Egaa OMN adda akkuma guututti waggaa 8ffaa kabajataati jirra. Haa ta'uti immoo hojjettoonni horan jirru immoo egaa waggaa dhumaadhaati kan hojii jalqabne. Gaafas haala duree hundi keenyayyuu hin yaadanna taanaan warra Siyaatil turan isaanitu kabareejii kennee OMN hojjechaa ture malee OMN guutummaan guututti haala duraan biyya ture sanirra hin turre warra Siyaatil turtan warra biyya alaa ta'uudhaan OMN akka addaan hin cinneef hojii boonsaa hojjetaniif hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Nuti illee egaa waggaa tokko nu ta'ee jira. Guyyoo Yihuun Abrahaam egaa Yihuun boodarra nutti makame. Gaafas gaafa jalqabnu san hojiin nuti gaafas jalqabne sun miirri Oromoo hedduun akka cabee ture hundi keessanii iyyuu hin yaadattanii ajjechaan Haacaaluun jira. Qabsaa'on keenya hedduun isaanii mana hidhaatti gurramanii jiranii. Miidiyaan tokkochii qabsoo uummata Oromoo keessatti shoora olaanaa taphate OMN cufamuu isaatti wal qabate hawaasni bal'aan xiqqoo miirri isaa waan cabe fakkaata. Haa ta'uti ega nuti deebinee miidiyaa kana bakka jirutti deebisnee booda miirri hawaasaallee bakka duraan turetti deebi'ee jira. Egaa qaama seenaa isaanii ta'uu kiyyaafanillee hedduu gammada. Guyyoonis Abrahaamis Yihuunis yaaduma wal fakkaataa akka qaban abdii guddaa qaba. Egaa OMN gaafa laallu dhaabbata OBN keessa fakkeenyaaf hojjadhee jira. BBC Media Action keessa hojjadhee jira. Gaazexeessaa fi hoogganaan hojii qoqqooditu jira yeroo baay'ee miidiyaa hedduu keessa gaafa laaltanii. Dajaniin amma nama hojii geggeessaa ta'eeru. Garuu immoo yeroo baay'ee gadi bu'uudhaan hojii riippoortariillee haa ta'u, hojii aankariillee haa ta'u, namoota garaagaraallee fidanii interviyuu gochuudhaanis qooda akkasii hedduu taphataa ture. Egaa OMN fakkeenyallee ta'uu danda'a miidiyaa biraatii fi hoogganaan bakkatti biiroo fi keessa qofa taa'ee barcumaa fi irra taa'eetuma akkana hojjadha akkana godha jedhoo osoo hin taane hojjata hanqita gadi bu'ee dhaabbata itti hojjatu waan ta'eef egaa kun fakkeenya guddaadha. Kan biraan immoo OMN hojii qabsoo qofa osoo hin taane hojii hawaasummaallee hedduu hojjataa turre keessumaayyuu gaafa biyya turre jechuudha. Hojii hawaasummaa gaafa isiniin jedhu bashannansiisuulee ta'uu danda'a. Sagantaa dubartootaa an fakkeenyaaf addooyyee hojjechaa ture afaan Oromoffaatiin siinqee kan jedhamu hin ture. Yeroo dhukkubni koovidii hedduu hammaatee ture sanii jechuudha. Namoota gurraan dhaga'uu hin dandeenyeef saayin laanguujii mallattoodhaan jechuudha. Dhukkubni kun akkamitti daddarbaa?
alakamitinu fegganno gochu dandeenna kan jedhu kana males mo sabab sablamota heddu sani chuda yero dukumisu nfetti akko fegganno taasarif hojiwan kan jedanne da kan hojjecha turre qabson ken qabso duma motumani sirni yero dufu qabsaw qofo sontane hojiwan garagara hojjecha turre kanat mo heddu bonu qabna boru iftani les mbrawan jirawan teef kanaf mo de gers kesan nu barbachsa nubra abadda sinin jenna ga anille amma namni hoji du mosote sa kana tirba sa tirba ti refejira so gedeti namni nadirki sin juru hata uti garu omn anafakka mal jede sinit qabenya kiyatti akwa hoji dun fa kiyatti lala male hoji qatarametti hoji butillal wante fi namo sajjawu su dabata kana kesa jira e ga omn romo mo nutti fayedamu qaban jeda garda wa heddutu dubbatama ega torben kuni torbe o emen jenne labsine waga garanis befo masanan kabajna kana fi wa heddutu debina arda garaga babsutu demutu nurajira torbe tokotu ne gata kopin kenyen guddan kan umman ba en ratir mata jenne nu harda bagana gange sani dumarki chalu sambattal laman sambata dilbata ratti kan adem sunoda aga gara aduma saganta ke nyetti demna Abraham fi yuhun anabakbu ana fi doga no lakisi sinjedun se sinundu ke salwa chumanu tura aga atitika umuri dantika ramale borana ak gara kumar ratti nu chufta ebani kana fi warkanis joining nu gochu anille boranumma tikotikon kababar Akkastana inni kabaima. Kaltanum botte kalti. Ilma borana mana gaba. Anke sabaira. Iroma kana iro alkani nufana tesu lugar matti jolleti kora kapdin kunundumtu kutanno jolleno emenni kabduda. Yeroon dhumaa haasaa Jawaar Mohaammadtuunatti mul'ata keessattuu sabbataas dhaqee biirootti wajjiniin istuudiyootti yeroo haasofnu ijoolleen OMN yoo rasaasni illee addatti qabamee dhugaa Oromoo irraa duubatti hin deebitu ijoollee akkasiiti kan inni mindeessee jedheeti garaa guutuudhaan dubbataa ture yeroo diinni yeroo Finfinnee jirru beektu biiroo keenya cufuu duwwaa miti gaazexeessitoota OMN le kara dadatin buat itu koran akka guyoni eron dumaje do bel warra belofto ta gochurani akka sitar kisoda fiali goda turte jollen OMN ni hirakkan namale dina fi qawa banu jerani malbala sani cufatani kam biya lat kan bifa dadatin debeni bakatani OMN ni jabesani kana fi dirgaggo ta jolle akasi dugde duba nuti foldu tenye dargaggoota akkasii kana as baasuu keenyatti hedduun galateeffadha. Galatoo maan jedha gara biraatiin namni baay'ee Faraan Abdulsalaam as nu baasaa jedhaa jirtu. Faraan Abdulsalaam akkuma beekamu dugda duuba motora ta'uudhaan har'as isatu nu gargaaraa jira piroodakshinii adda addaatiin. Hedduu galatoo min jedhaa egaa OMN hin beeka nama Oromootti baay'ee timuun barbaachisaa miti. Abiy Ahmed eenyuma kanatti miidiyoonni isaa baajetii nu dabalii jennaanini baajeta maaliif barbaaddu OMN qobaasaa ta'eeti akkanatti nu raasaa yeroo ture eessa turtanii jenna. Daayireektariin OBN Minnesotaa dhufeet iddoo jawaa ciisu iddoo nuti hojjennu laaleti galeen OBN jigsaa jedhe maali jennaan asum keessa teessaniit kan hundumaa nu raasaa turtanii jenna. Nuti OMN keessa warri hojjennu. Dugda keenya duuba rasaasa guddaatu jira uummata dugda duubaa qabna lammata immoo hojjettoonni OMN akkuma lalisaa namni jedhamu Adaamadhaa jedhetti akka loltootatti halkaniif guyyaadha hojjetu kanuma duwwaadha kan diinatti raasee dhuma irratti Finfinnee keessaa akka ba'u godhe mee uummata Oromoo waa xinnoo yaaddachiisa iddoo OMN hin jennetti maastar pilaaniin sun yeroo Abbaay Tsahaayyee likka naasgabbaachuwaallan jedhe sana. Otoo OMN jiraachuu baate eenyu sana gadi baasee uummata Oromootiin waliin gaa sagalee qeerroo Oromoo kan wayyaane biyyatti galchi sana eenyutu waliin gaa ture. Yeroo sana OMN uummata biyya keessaaf
biya ala kan baha kan ya kan kibba walitti fidu dani sochi gudda qabso ummata romo ke setti gahe gudda da tabate kanaf media kan bira abadda jechuni ega wanuma dalaw fi guddi fachu wan biqiltu mo gadi daban bishan itina goda male wan bramiti ega wan daqiqa tokko tokko wan jettan jenneti amma asirratti kanin argeero guyyon dubbatu caaltoni seero dubbattu irra nu deebi'a mee akkaataatti miseensa ta'uu dandeenyu kan jedhutu jira ega amarullaani yoo nutti agarsiise tokkichan irra deebi'ee fi sagantaa keenya gara dhumaatti deemna lakkoofsa kanatu jira 866-639-1384 kan jedhu kanatu jira kanarratti OMN kan jedhu yoo barreessitanii kilik gootanii wanti gurraacha wayiti dhufa kalarii gurraacha wayiti dhufa namni Switzerlandii kun maal jedhee kan sila na gaafate sana so sana booda linkii jiru hordoftaniiti edda OMN jettanii barreessitanii linkii amma argitan kanatu dhufa irra deebine jalqaba irratti kana barreessitu lakkoofsa kana OMN gara jalaatti hin barreessitu kilik gootu sana booda nittaanu steep nittaanu linkii biraatu sinii dhufaa jechaadha linkiin suni erga dhufee booda gara websaayitii keenyas hin geessa websaayitii keenya sana irratti waan gaafatu sana ordo fuudhani miseensa ta'aa OMNiif miseensa ta'uuni siniifis OMN akka gargaaraa yeroo jirtanii maallaqa xinnoo xinnoo ji'a ji'aan kennuudhaan 20-25-50 kennuudhaanii xiqqaa xiqqaadhaan otoo hin beekinii hedduu OMNiif kennitu OMNis immoo bulchiinsi OMN dursee hojii karoorfachuudhaa fi baay'ee salphataa fi kanuma siniin jedha egaa gara fuulduraatti torbee kana keessatti OMN eessaa ka'eeti eessa ga'ee OMN oojiraatoo jiraachuu baatee qabsoo Oromoo keessatti Oromoo without OMN jedhu eessa jirraa kan jedhuu fi dhimmoota biraa torbee kana keessa kan kaafnu ta'a. Yoo nu hafe kan jettan yoo jiraate suuraa kana Jarmanii nu erganii Abdoo Qaadii Abbaa Jabal fa'i yeroo OMN Minnesotaattis kabajataa jiru nutis bifa kanaan Jarmanitti kabajataa turre kan jedhudha. Egaa warri Jarmanis haa ta'u warri walumaa galatti Awurooppaa jiran kunoo kun warra achitti yeroo sana kabajaa turredha. OMN Minnesotaattis yeroo kabajataa turre kan jedhu nu yaadachiisudhaa fi sanbata dhufu sanbataa fi dilbata hundi keessaniyyuu egaa miseensa ta'uudhaan qophii laayivii guyyaa lamaaf qopheessinu irratti akka hirmaattan asumaan waamicha sinii goonaa torbeen kun torbee OMN ta'a jechaadha. Egaa guyyoo dugda duubattan si hambisaa namoonni kaanii daqiiqaa tokko tokko hin caalchisinaati. Ergaa dabarfattan dabarsitaniiti sagantaa keenya har'aa goola bu'uudhaaf deemna. Guyyooni achuma naa turtaa dabareedhaan tasfaayeen edda dhufee tureera. Tasfaayee sirraa ka'een sana booda daqiiqaa tokko tokkoon sinii kenna hunda keessanirra. Haa ta'u dajee hedduu galatoomii egaa waan baay'een ka'eera sagantaan bal'inaan immoo fuuldura sanbattan kanatti qabna waan ta'eef sanarratti waan baay'ee dubbachuu sagantaa bal'aa qabannee dhiyaannaa anis irra deebuudhaan uummanni keenyaa biyya keessaa fi biyya alaa jirtan baga waggaa 8ffaa hundeeffama OMN Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitiinis hin ga'eedha. Keessumaa immoo hawaasti keenya diyaasporaa keessa jirtan akkuma kanaan dura waggoottan 8 darban OMN tumsaa asiin geessan ammas tumsa keessan hedduu barbaachisaadha. OMN daraan babal'ate Oromiyaa guutuu keessatti gola Oromiyaa keessatti rakkoo uummanni keenya keessa jiru ajjeechaa hidhaa du'a uummanni keenya rakkoo hamtuu keessa jira kan durii caala. Keessumaa immoo waggoottan 3 darban haalli uummanni keenya keessa jiru hedduu sagalee ta'uun barbaachisaadha. Kanaaf bifa agammaa dubbachaa turreen lakkoofsa iskiriinii gubbaa deddeemu kanarratti teekistii gochuudhaan waggaatti yookaan yeroo fandiraayizingii goonu 1,500 nu arjooma innis rakkisuurra miseensa dhaabbataa yoo taatan $50, $20, $10 haga humni keessan danda'e yoo dhaabbataadhaan gumaachitan OMNis maal akka hojjetu karoorfachuudhaaf fi hojii bal'aa hojjechuudhaaf hedduu nu gargaara waan ta'eef irra deebine isin yaadachiifna sanbattan bal'inaa walitti deebina ani asumaan irra deebi'ee baga waggaa 8ffaa waliin geenye
akuma agar ay qabaratti namu hundu yade anle erga OMN dabalame waga shanafakiya nafakata waga shanta ejraga dems OMN wajin jalqamne ittifafa ummata kenya tayayilun akuma kalesa tayayilatre amas gama OMN tin awasa kenya kesuma ummata kenya sagale dabe ajjefama hidama qesatti qensa gubatayiru ega to kana hunda arginu to dagenyu wanti dubatti debinu hinjiru kan awasta kenya diaspora kesejirtan kesuma america kesejirtan gargaarsa keessan nu biraan afini nu wajjin itti fufaan gargaara OMN tumsaan jedha ulfaadha warra jirtan guyyoo fa'is warri Nairobi sa'aatii isin jala deemta jirti fayyaata aada jenne karmuun jedha. I think gara kiyya darbe na fakkaata ergaa muraasa of biraa qaba. Biyya keessa akkamitti gargaara kan jedhu teeksti hedduudha waan ta'eef sanii akkuma duraan jenne. Amma forra biyya alaa irratti xiyyeeffannee sana haala mijeessinees ni himna. Namni tokko biyya Saawudi Arabiyaa irraa ergaa kana guutuu isaanii dabarsi jedha. OMN baga hundeeffama waggaa 8ffaatiin isin geesse jecha hooggantoonni hojjettoonni OMN baga geessan jechuun barbaada. Akkasumas uummanni Oromoo bal'aan baga hundeeffama ilma keessanii OMN isin ga'e jechuun barbaada. Ulfaadhaa galatooma. Jedha Saawudi Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa gannat furiin jedhama kan jedhu ergaan nagahe namoonni biroo dhuma qaan barreessine baga isiniin geesse jedhanii warri erganis jiru warri teekstii karaa waatsaappiitiin OMN jedhanii erganis jiru akka maallaqa ji'a baasuudhaaf jechuudha karaa waatsaappii odoon taane lakkoofsaas jala kaa'ame kanaan akka ta'e jechuun barbaada. Anis uduu waa takkan jenneen bahu OMN hundeeffamee March 1 hundeeffameeti. Yeroo jalqabaatiif wal qunnamtiin kiyyaa fi OMN kan jalqabe March 1 bara 2014 ture. Yeroo qabsoon hawwiitu sana I think kolleejii waggaa 2ffaa barataan ture. Dogongora raawwatame tokkoon hanga dhawaan hin daganne erga peejii OMN aksesii argadhe booda eenyuma kanan arga tekstii yeroo sanii fuula OMN wajjin waliin godhaa turre waan hin daganne tokko kan ta'e bara 2014 qabsoon maastar pilaanii sun OA yeroo akka malee Oromiyaan raafamaa jirtu sana keessatti I think WhatsApp no Skype'dhaan kallattiidhaan seenee Minnesota irraa na waraabanii. Minnesota irraa oduu waraabamu sagaleen kiyya qofa darbee akka fuulli kiyya wanni godhamu ta'ee rakkina teeknikaatiin fuuluma kiyya wajjin odeeffannoon sun darbe. Walitti teekstii sana laaluu dandeettu teekstiin yeroo sana walitti deebisaa turre warri OPD yeroo sana iskiriinshaatiin hin dhufne iskiriiniin waraabuun kun wanti akkanaa kunniin baay'een hin dhufne waan ta'eef akkuma odeeffannoon nagaheen hin yaadadha mucaa mubaarak jedhamu sooftweer injiineringii baratu tokkotu laabii keessatti yuutuubii irratti argaa turre OMN irratti asseese akkamitti oduu dabarsita warri OPD dhagaanii jiranis dhumte daddafinaan jedhe. Achi booda Jawaar dubbatee ture yeroo tokko guyyaa ayyaana waggaa arfaffaa yeroo kabajnu dafaana dhaqqabaa oduu OPD'n asii fuutee bakka biraa nan geessine jedhee viidiyoon suniin ka'e teekistii hin balleessa yeroo baay'ee yeroo achi teennee waa barreessinu teekistii hin kaa'u akka tasaa ta'ee teekistiin sun yoo ilaalu haga ammaa peejii OMN wajjin hin jira Skype lakkoofsa ittiin seene wajjin guyyaa ittiin seene wajjin. March 1 bara 2014 jechuudha. Egaa ijoolleen yeroo sanatti miidiyaa OPD'oota akkallee namni dhageeffatu hin jiru akka irraa biyyi qabsaa'aa fakkaatee nuti qabsoo kana asiin gahe jedhu kanaa miti qabsaa'aa fi qabsoon yeroo sana eessa akka jirtuu fi isaan yeroo sana eessa akka jiran Shimallis Abdiisaa fa'a wayyaanee aangoorraa ariina jettanii warri asiyaas deemtan. Waan inni jedhe warri yuunivarsiitii Harammayyaatti walitti nu qabee waan inni haasa'ee hin yaadatu waan ta'eef seenaa akka ofii barbaadanitti barreessuu hin danda'an osoo nuti cadhifne osoo gama keenyaa akka cadhifne akka ofii barbaadanii barreessuu hin danda'an turanii amma garuu akka barbaadanii barreessuu hin danda'anii seenaan kan barraa'u baayizawee seenaan barraa'ee kitaaba irratti kan ba'u dura kadabaas haa ta'u wanti gaariin miidiyaa irratti diklaar godhama miidiyaa irratti akseptir taanaan histirii buukii irratti baha. Histirii buukii irratti baanaan achi booda riivarsi gochuun baay'ee rakkisaadha. Akka seenaa warra Ameerikaanota neetiivii biyya kanaa jechuudha. Kanaaf gaheen miidiyaa guddaadha. Miidiyaa kana jabeessinu biraa dhaabbannu hin jedha. Galatoomaa xumuree jira. Ishee anaa miidha jenne. Guyyoo booda waan jetteef.
Wanto son dubbatin hindarbuun barbaanne hojjettoota OMN kan biyya turan Mallasa Dirribsaa hedduu isaanii jechuudha kan gaafa biyya turan wajjin turtan hedduu keessanillee isinillee bagattiin isin ga'e isinin jechuu barbaada gaafa biyya turre hojiiwwan hedduu hojjechaa turre waliin odoo isin jiraachuu baattaniiti egaa waggoottan 80 kana keessa yookaan immoo gaafa OMN biyya turetti hojiiwwan hedduu hojiiwwan boonsaa hojjettaa turtan waan ta'eef waggoottan achi turre keessatti hojiin keessallee olaanaa waan ta'eef isinillee galateeffachuu barbaanna bagattiin isin ga'e baga waliin geenye jedha kanuma dubbadhaan. Caaltuun maqaa namootaa dhooftee namoonni warri kaameeraa kun beektaa lammata tolee nuun jedhani waan nuti dalagnu kana sagantaa har'aa kana kan nu wajjin jiru. Mallasa Dirribsaan haa waame inni egaa gaazexeessaa yeroo dheeraadhaaf mana hidhaa keessa ture gaazexeessitoonni hedduun isaanii hin jiranii warri kaameeraallee hedduun hin jiranii gama daayireektarii egaa beektaa miidiyaa keessatti miidiyaan biraa daayireektarii kophatti qabaa kaameeraamaanii kophatti qabaa nama sagaleerra hojjetu kophatti qabaa. OMN keessa garuu namoonni kaameeraa irra hojjetan daayireektarii illee ofumaa godhanii kaameeraa illee ofumaa hojjetanii sagalee illee ofumaa hojjetanii editing illee ofumaa hojjetan waan ta'eef egaa hojiin isaanii nuti warra fuuldura mul'atu malee warri duubaa odoo isaan jiraachuu baatanii sagalee yookaan immoo akka itti amma iskiriin akkana bareedee illee dhufuu hin danda'u ture waan ta'eef isaaniin illee hedduu galatoomaa jenna. Xumureera aan kiyya kanuma Mahadiifaa Amrullaafaa. Warra duuba teeknika immoo saatalaayitii irraa jalqabee waan hojjetamu keessatti faraan fadu goggura. Namoonni maqaan bifa sababa adda addaatiif hin dhaamnes jiru gama adda addaatiin kan hojjetanii warroota isaan duubaan mijeessan saniin ala nuti akkana baanee dhufnee dubbachuun waan hin danda'amne waan ta'eef keessattuu Amrullaan nadhiisu saniif daddafee jidduudhaan seene dajanne si deebisee jira dhiifama. Sallachuun irraa fudhatanii dhuma irratti isaanis galateeffachuufan ture Abdii Jamaal Kaayiroodha. Tuujinis akkasuma Kaayiroodha. Amrullaan Mahadiin North America irraa Faraan London irraa warri kaanii akkuma jedhame warri ammaaf maqaan dhoofne hedduutu jira. Isaanis hedduu galatoomaa jedhanii egaa guyyoon harkaa fuudhuudhaa fi si'achi Silaabeetta. Warri maanguddoon ta'aniiti muuxannoo maal qabdaa maal keessa dabarsitanii OMN kun waggaa amma kanaatti maal keessa darbee gufuu ammaanis hin quunname wanti immoo inirraan fannifaa maaltu jira jettanii nu harkaa fuutu turtanii anatu ammas gaggeessaarraa akka caaltuun ammanatti hin teerte beekta akkuma miidiyaalee mootummaa sana barcuma guddaa tokko qabattu taa'e jechaa jirti. Egaa hedduu natti tola dargaggoota akkasii gadi baafachuu keenyaaf akkuma Jawaar jedhee sagalee Jawaar hunduma isaa ta'u dhageessuu hin dandeenye gara fuulduraatti waa'ee hojjettoota OMN kan inni jedhe wal yaadachiisuun gaariidha. OMN malee silaa otoo OMN jiraachuu baatee waa meeqatu fincilli dargaggoonni gaggeessaa turan suni hin dho'a ture yoo dho'immoo eessatti dhagahama. Kan jedhu waa hedduu kaafnee torbee kana keessa kan irratti mari'annu ta'a. Egaa dhuma irratti guyyoo Hariiroo xiqqaa nu keessaa xiqqaa natti fakkaata yoo taatellee Boorana. Warri kaan baay'een Boorana immoo kileemsi harkatti godhaa jira kan ilma Booranaa farkaa qabdu caaltuuni. Mee dhuma irratti waan jettu jedhiiti sagantaa keenya kanarraa kanaan finna. Kan torbee tokkooti itti fufaa isa kaan irratti immoo dabaree kan hirmaannu ta'a. Sagaleen keenya jiru guyyo. Ayyee ulfaadhi yaabda jedhamu dhagahamaa miti. Dhagahame. Ayyee ulfaadhaa galatoomaa saniin cufti ani hin bagumduu naan site ani hin dur deeme naan illee hin ta'u ani
gaftoko presidenti tayina jennani atiti yim presidenti ngodina ate mucan kunin jarjara biballesa namchuf guya to kon fita ate akka kana biyi mi techa isu baye walum fakana na fi doktorini no walum fakana anyways ulfada galatoma sanin chufti am yo anarda oemen wagasa deta soemen no khabanyu gazetestot no durjirt arda yone yero era fudate mediale oromo jalqabe kud sagal suddomo ta jalqabe sena media ethiopia khase galatom fachature gazetestot dubaje khabaj qamnafi oemen qofa miti anini gaf dikka khuta torbofata e gazetestaw murtese gafas warranda gaheta sorala khefa jalane gamada fa gariab dajeneti abdajene umritan temu fi mitin sodatini atille sanin chofti warri sinar tatani jolle walino jan hundi khesanu by the way oemen qofa yuwano men qalla khamno oemen farsin dikko tokko gazetest romo gameyeddu wane den fakata in denu by the way nun chofti dragagesi khanudu badu felle nulale gazetesta of wan no janlale nurra barate nu caala wajjachu of deema gazetesoti maqa guddo qaban khanu caala beekan khanu caala dandeetti qaban khage khennamo umat romo bratti farfam ninjiran uguma addunyaan akasuma addunyaan imbeete indandeete sijjaba si qaro sim farsit opportunity bara carrasi khan internet carrasi khan technology carrasi khan barum hama tortoram nu khejir khana carrasi khan male warrinu qale du jira sun ke sab dajen gaze sa ulanan tokunami guddan nu khejira abdajenesi urfaddi gala tomi gare tante warduri walino jettan khamman tan midiala kakakhejran khamidiala gugurdo ala khamri tad godan khajaran khaybi sijran khawoben jiran khafla chof jiran siqofa miti jole abramillen sinarekhiya yewunillen sinarekhiya even caltuniyu walot diyana isan chofti jolen ijolleen achi khejirte dujir dugadubachof ijolleen wonderful journalist waritaal warich arran argatin kam excellent tan excellent dugadubachof tanin jirani yero baye wan tok tok kan abdit gor khesa gazetestot gugurdo gange tanu durjir tadu agarru give up gonu je khesat tanafedan gize duwa kanamati maade dani si wani tigist yello mena nafan sidama kham barachu jiracal turo dagay namob sinqam nedan annamob sinqam ne khesa to kob sinqam echon kiya amal wanda don tan amal umma taw dandeti davne give up gor don denna namia monu khejir jajabanin jira wari obse uga oromo fight culture mangan jira oromo khe dergage seddu jira be khejju dira qaro eddu jira hadandeti gazite summa khanqabu jira hadandeti engineering yohan broadcasting dudub tay wan gazite soto jet khan umat brangetu jira ogumma daddakhe sinjira wani guddon obsa wani guddon abdi nami obsikab nami obdikab nami waqaqab walinqalu mukhi walinqalu khatamar male nami walinqalu mukhi walinqal khadar armale nami walinqal khatamar male dan yoba makhal nun cufti nami guddan nam qal nam darare sidur jire khaganna sidur jiru khasir bekhu bekhan sum qalla bekhan barnota bekhan skula male akomu khe sinjirin beena isan cufti ulfaada galatoma omn media umataati omn media oromoti nunisan nuno esxeso jachu jir khun cufti abraham biru yewun ngida guyo waru abajir ma qaltu tafo dagene guuma tasfaye jarsi ta khun nizak dube ijollen kairo agasget mohammed fantale ijollen tin cufti bekum san san qalle miti baize tv romulan be khafakan bekum si jirena warnu dur jiru nur jira nullen ammo dargagges borbiya wabaw dandaw umnite san godacha gargardske sanratunda yodogon gorgorske san fudacha ballesinelle midasa qabsu morbotif qabsaw jirra sadarka khanatam nam baknabu barbada aniyom ya jaragab deje obsin qabu ayode oromon dargagges duga qaba warri obs qabdan sena media khanjabesa guyoyo bay abramo bay yoyo bay abdajene ya jarew bay warri khan cufto bay dargagges media khan bakbu isawan tate media khan nami jalqab undesu khaysa juar mahammad fa gare engargara injir khawun deset warri sunam nuwali injir juar mahammad ak fi dufa dubachu tinjir median kun media juar median kun midabelu median kun median omn khayennu miti kha oromo qof kha guyo wario timit kha dajene timit kha yewuni timit kha qaltu miti kha zaki dubbe timit kha oromo qof ilmi oromo khamu dubachu
ومتها قباننان دوبتشوف اوغما قباننان دوبتشوف وان دوبت قباننان is an open stage خنافو خناف جبيسو قمنا غرغارو قمنا ولين دابچو قمنا اومن تومسو قمنا تومسو چون امو المخينا تومسين المچالتو غازئ ستاو دندا المزاك غازئ ستاو دندا المغيو واريو غازئ ستاو دندا ابان سجرجري برديم دندبل خنافو من جبيسدا الفادا غيو هدو غلطومي غازئ سما دواتون تاني اوتو اكثر ما كن سيوا يالتي dandeetti isaatti qabda baay'ee nu bohaarsite nu iyyuu komediyaani ta'uu nama danda'udha hedduu galatoomibaaliyaakeen walqunnamsiisi caaltu egaa abrahaamii fi yuhun simaddiidha gahe siin jedhu natti fakkaata dabaldaarektar warri daarektara na waliin jira am kaamera midhaasuu jiru yanagatti dhiiroo yanagatsantima ega torbe kada bifu makana simbuharsa mesensa omn ta garagar garsatini jecha torbe kana torbe omn jenne kanitti fofnu ta kesettummo sambata fi dilbata koppi adda koppi guddada live do kanatti dabarsina anordofa guyo wario abraham yuhunis chaltonis akasumas mo kairo da Sraj faa, Fantalim faa, Rattir matu siyatili arra choko ninjirto oke nasean. Tasfayin nufana ture, faizan skana dada jidduda ni dadabdede internet fakata hundum tu dufani dabare dabare an siniti kan asaan tau. Yero barbad danis kara bilbilatin gafi barbad dani hingafattu ba gafi sanaf bulchin sowe menni debi nikenna gara weekendi tokin sambatar lamani. Amma mati wajwan wajin turtani feddu galatoma namni sena tijira lodensin ul dedema tijira garu harra sumatu to dammalle to miaw isu jirani aga. Kana rasumatti dhaabneti torbe OMN hafitti nu wajjin tura jenna. Amma maatti waan nu wajjin turtaniif heddu galatoomaa ta'e bishaan keenya Murala Xaahiroo wajjin ta'uudhaanii tiimiin as jirru hundumtuu irra deebine baga hundeeffama waggaa 8ffaa OMN nagaan geessan jenna. Torbe OMN wajjin akkuma jalqabne kanatti wajjin kabaju itti afufnu jenna sagantaan keenya OMN kan birootti fufu nagaan nu tura jenna.